Hasanul Basrii jedhaniini, Hasan Basraa. Hasan binu Yasaar jedhanii, taabicii dhugumaan cimaati. Gad deemnee ilaalla yoo Rabbi fedhe. Ilmii isaa, itti hojjatuu isaa, haqa sodaatuu dhabuu, takkaa hayaata irratti sheekha akkanaa hin agarre. Warri ilmii Islaamaa tiiyse akka isiin hin jirjiiramne, akka hin sharafamne, akka gaaritti wareegama irra kafalee tiiyse sun warra kana. Warra kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmii Islaamaa tiiysuu fedhee sahaabatti jara kana aanse. Jarri kuni isaan keeysa nama silaa gaduma Nabii dhaqqabdee je'anii booyantu keeysa dabre. Eenyu je'aniin namticha san maqaan isaa? Ka Abdallaah ibn Mas'uud silaa gaduma Nabii ati dhaqqabde, Nabiin silaa si argee si jaalataa je'een san eenyu maqaan isaa? Maal jettan? Nama kitaaba qabu. Namni kitaaba harkaa hin qabne as hin gaafatamu asitti. Nama kitaaba harkaa qabu. Eenyu jedhaniin? Khuseymi ee miskiina. Masii galee? Hasan al-Basrii warri kuni warra darajaa sahaabaa. Sahaabanuu odoo ati nabi dhaqqabde jedhanii hawwaniif warra akkasii as keessa jira. Ilmii isaanii yoo laalte, ilmiin gadaa sahaabaa sani moo gadaa tana irra jirtillee afaanumaaf sodaanne malee waan nama ajaa'ibsiisu. Keyfa yadillu qawmun, akkana je'e tokko laal, Maslamaa binu Abdulmalik jedhaniin, mee akkami jallata ummanni fiihim mithlul Hasanil Basrii, ummanni namni akka Hasanul Basriidhaa keeysa jiru akkamitti jallataa, akkami karaa Rabbi irraa jallata jedhe. War namni dhiirti akkanaa tun keeysa jirtuu je'een. Jaa'a al-Bashiiru yubashiru zawja an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama Umma Salama. Nama gammachiisutu itti dhufe gammachiisuudhaaf jaartii nabii keenyaa sallallahu alayhi wa sallam Ummi Salamaa namni tokko gammachuu qabatee itti dhufe gammachiisuudhaaf. Bi'anna mawlaataha, gabrittiin isiidhaa ta isiin bilisoomsite, Kheyraa ta je'aniin, qad wada'at hamlahaa, deeyse, wa waladat ghulaaman, ilma deeyse je'aniin. Kheyraan tuni haadha Hasanul Basriiti. Isiin gabrittii Ummi Salamaa turte, Ummi Salamaatu bilisoomse. Abbaan isalleen warra dur karaa gabra jedhanii namni bitamaa wal harkaa fuudhamaa biyya Arabaa galerraayi abbummaan isa kanaatu. Warri ilmii jajjabaan dhiyoo tana odeessinu kuni mawaaliidha, irra hedduun isaa Araba asliimi, mawaaliidha. Masii galee itti dhufe. Faghamarat ilfarhatu fu'aada ummil mu'miniin, gammachuun onnee haadha mu'mintootaa gammachuun guutte. Wa xafaha albishru, gammachuun irraan dhangalaate, hizaabarra ol kaate. Alaa muhayyaahaa, fuula isirratti mul'atte, ol baatee fuula Ummi Salamarra mul'atte. Fuula isiidhaa annabiil alwaquur, fuula Rabbi sodaatu san, fuula bareedaa kabajamaa san. Wabaadarat, daddaftee, fa-arsalat rasuulan, ergaa ergite, liyaxmila ilayha alwaalidata wa mawluudaha, nama ergitee dafaa deemaa haadha fi mucallee waliin naa fidaa, litaqdiya fatrata annifaasi, ulmaa, fi beytihaa, mana kiyyatti haa fixattuu jedhe. Namni yeroo gama duraa kana dayiinsa duraa ka lamaa gama duraa kana gama mana haadhaa deebi'ee dayaa beeki aadaa akkanaatu hawaasa keenya keessa jira. Li'annahu tajaajila hin beeytu namitti ilmoon har'a dura deeyse tuun mataan isiituu ka eegane dura waan ilmootu hin beeytu haadha bira deeysee haati tajaajila kana barsiisaa waliin hanga ulmaa baatu. Akkanuma goote Ummi Salamaanis. Haa na biratti ulmaa fixattuu deemaa naa fidaa jette. Faqad kaanat, Kheyraan tuni, athiiratan, nama filatamaadha, ladaa Ummi Salamaa biratti. Kheyraan tuni akkuma ilmooti haadha Salamaa biratti. Habiibatan ilaa qalbihaa, jaalatamtuudha gama qalbii Ummi Salamaa. Hedduu jaalatti. Baay'ee Ummi Salamaan jaalatti. Wa kaana bihaa lahfa, hawwii qabdi. Ummi Salamaan hawwii qabdi. Wa tashawwuqun. Liru'yati waliidaha albikri, mucaa sii ka hangafaa san, mucaa kheyraadhaa intala sii ka hangafaa san ijaan arguudhaaf hawwii guddaa qabdi. Li'annahu miciyyoo tanaaf akkuma ilmooti. Kanaaf mana kiyyatti hanga ulmaa san haa fixxu deemaa naa fidaa jetteen. Wamaa huwa illaa qaliiluun, waa xiqquma dhaabbanne, hattaa jaa'at, kheeyraan dhufte, taxmilu xiflahaa calaa yadeyhaa, mucaa siidhaa baattee Ummi Salamaa bira dhufte. Falammaa waqa'at ceynaa Ummi Salamaa cala xifli, Ummi Salamaa hogga ijji siidhaa mucaa daa'ima kanarra buute. Imtala'at nafsuhaa, ni guutamte qalbiin Ummi Salamaa, unsan, boohartii, itti booharte, itti gammadde. Ilmoon namittiin isiin bilisoomsite tun akkuma ilmoo isiiti. Rahimummarraa lakkaa'ama walaa'ni beeki shari'aa Islaamaa keessatti akka yoo dhaalmayni biroo dhabameeyu walaa'a kanaa dhufaa beeki. Warri bilisoomsanii waliin turan kuni akka rahima laalama. Gammadde, hedduu gammadde. Wartiyaahan, hedduu qomti siidhaa gammadde. Faqad kaana alwaliidu saghiiru, mucaan xiqqaan amma daa'imni dhalate kun, qasiiman wasiiman, bareeda fuulli isaa. Bahiyya xal'a, ni ifa fuulli isaa. Taammil khilqaa, uumaan isaa guutuudha, bareechee uume Rabbi subhaanahu wa ta'aala, hir'ina tokko hin qabu. Yamla'u cayna mujtaliihi, nama isa laalu ija isaa ni guuta, ija nama guuta mucaan daa'imumti amma dhalate kun yoo laalte ija si guuta. Wa ya'siru fu'aada raa'iihi, onnee nama isa laalee booji'a. Summa iltafatat Ummu Salamata ilaa mawlaatihaa, Ummi Salamaan gabrittii isii tana haadha Hasan tana laaltee, wa qaalat, Asammeyti ghulaamaki yaa Kheyraa? Mucaa kee maqaa baaftee yaa Kheyraa? Moggaaftee? Qaalat kallaa yaa ummaah, lakki ummaa, laqad taraktu dhaalika laki, siifin dhiise, litakhtaarii lahu minal asmaa'i, akka ati maqaa filtuuf, maa tashaa'iina, waan feete. Maqaa siifin dhiise hin baafne jetteen. Faqaalat Ummi Salamaan nusammiihi idhan alaa barakatillaahi Alhasan, Hasan jennee yaamna inshaa Allah. Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu, maqaa isaa Hasan baafna, Hasan moggaafna jette. Isiin maqaa baase Ummi Salamaa, warra Nabii keenyaatu maqaa baase sallallahu aleyhi wasallam. Summa rafa'at yadeyha, maqaa baaftee harka isii lamaan ol fuutee, wa da'at lahu bisaalihi du'aa, du'aa'ii gooteef, mucaa daa'ima kana eeybifte. Achirraayi jalqabni tole. Harka Ummi Salamarratti maqaan isaa moggaafamee eeyba fuudhe. Laakinna alfarhata bilhasan, gammachuun Hasan tun, ta Hasaniin gammadan tun, lam taqtasir alaa beeyti ummil mu'miniina Ummi Salama, mana haadha Salamaa qofarratti hin gabaabbanne. Wa innamaa shaarakahaa fiihaa, gammachuu keessatti Ummi Salamatti sharrake, beeytun aakhara, manni biroo, min buyuutil Madiina, mana Madiinarraa ka ta'e. Gammachuun har'a ilma dhalate kanaan gammadan Ummi Salamaa qofaami. Manni birolleen kan itti sharrakee jira. Huwa beeytu saxaabiyyil jaliil Zeyd ibnu Thaabit. Mana Zeyd ibnu Thaabitii gammachuu tana qooddate. Kaatibu waxyi Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Barreessaa Qur'aanaati namni kun. Qur'aana wali qabe. Jam'ii hoggaa wali godhan Zeydi kana abbaan Qur'aana san wali qabiinsa san abbaatti ta'e. Maaliif gammachuun mana isaa dhayxe? Dhaalika anna Yasaaran, Yasaar, Hasan binu Yasaar jedhanii beek. Yasaar waalidu sabiyyi, abbaan daa'imaa kun, kaana mawlan lahu eydan. Gabricha Zayd ibnu Saabittu bilisoomse. Asii galee wali fuudhan jara lamaan kana. Jarri lamaan kun ilma duniyaan irraa ajaa'ibdu kana argate duniyaaf fide, Hasan ka jedhan. Wa kaana min aathari nnaasi cindahu, abbaan Hasan kun Yasaar kuni irra filatamaa namaati Zeydi biratti, wa ahabbihim ilayhi, nama akkaan gama isaa jaalatamu. Gammachuun mana Madiinaa seente, ilmi dhalate kanaan gammade namni. Daraja Al-Hasan binu Yasaar guddina isaa itti fufe. Hasan binu Yasaar guddina isaa xiqqo xiqqoon akkuma ilmoon namaa guddattutti guddina isaa itti fufe. Alladhii curifa fiimaa ba'du, ka booda beekkame Hasan al-Basrii jedhanii, fii beeytin min buyuuti Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam, mana Nabii keessatti guddate. Goojjoo beera Nabii jidduu fiigaa, hoggu takka tana seenee, hoggu takka sanii bahee, akkasi guddate. Safara barakaa, ganda barakaa, Innamaa yuriidullaahu liyudhhiba ankumu rijsa ahlal beeyti wayuxahhirakum taxhiiraa, achi guddate. Wa rubbiya fii hijri zawjatin min zawjaati Nabii sallallaahu aleyhi wasallam, gudeeda miila warra Nabii irratti guddate. Asirra kaayattee guddifte Ummi Salamaan mucaa kana. Hiya Hindu bintu Suheyli al-ma'ruufati bi Ummi Salama. Hindu bintu Suheyli jedhaniin Ummi Salama. Wa Ummu Salamaa tana ni beeytaa Ummu Salamaa? Wa maa adraaka maa Ummu Salama? Warra gaafa baqa duraa Islaamni Madiinarraa baqate, warra gara Madiinaa biyya teenyaa dhufe sanirraayi beeki. Warra Islaamummaa keessatti tarkaanfii duraa Abbaan Salamaati fi Ummu Salamaan tuuta jajjabduu duniyaa tanarraa ajaa'ibaati. Qissaan isiidhaa qissaa Abbaa Salamaa Suwar min Hayaati Sahaabaa keessatti yoo laalte jara lamaan kana waan ajaa'ibaa irraa agarta. Kitaabni kun Suwar min Hayaati Sahaabaa qaba ammas. Isiin bar, in kunta laa ta'lamu, yoo kan beeyne taate, mee waa xiqqoo dhaggeeffadhu, kaanat min akmali nisaa'il arab, nisaa dubartoota arabaa keessaa ayyumul arab janiin xiqqo malee nama guutuu namaati aqlitti, wa awfarihinna fadlan, sadarkatti illee sadarkaa irra guutuu qabdu, wa ashaddihinna hazman, murannoottis tarra jabduuti. Dubartii arabaa keessa namni isii qixxaawu hin jiru. Kamaa kaanat min awsa'i zawjaati rasuuli sallallaahu aleyhi wasallam ilman, dubartoota nabii keessaa warra ilmii gurguddoo qaburraayi. Wa aktharihinna riwaayatan anhu, nabirraa hadiisa odeessuu keessatti dubartoota jajjabaa warra duraa keessa lakkaawamte. Heysu rawat ani nabiyyi sallallaahu aleyhi wasallam, hadiisni isiin nabirraa odeesse, 387 hadiisan. Hadiisa 378, 87 Nabirraa odeessite sallallahu aleyhi wasallam. Afaan isaanirraa ummataaf gad baafte. Waan silaa odoo isiin baasuu baatte ummanni hin agarre tun. Ummanni hoggaa Nabirraa baratu waan wama alaa irraa baratan. Waan mana keessaa eenyutu bara ummataa gad baase? Dubartoota Nabiiti sallallahu aleyhi wasallam. Isaantu gad baase. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wadhkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaatillaahi wal hikmaa jeen Rabbiin. Yaadadhaa ulfina Rabbi isin gonfachiise. Qur'aana mana keessanii qara'ama, hadiisa mana keessanii bu'a, wahyii Qur'aana mana keessanii bu'a. Kana ulfinni keessan Rabbiin jeen. Dubartoota santu waan silaa namni nabi jala manatti galee barachuu sodaatu dubartoota saniin ummataa gad baasa. Wakaanat ilaa dhaalika kullihi, kana hunda bira dabalataan, mina nisaa'il qaliilaati, dubartoota xiqqaa qubaan lakkaawamu, annaadiraati, dubartoota naadira, allaatii yaktubna fil jaahiliyya, warra barreessee dubbisu gadaa jaahiliyyaa keessatti, dubartoota gadaa sanii keessaa nama barreessu ka dubbisu irraayi isiin tun. Walam taqif silatu sabiyyi, Ummi Salamaa tana bira guddate. Nama ayaa qabu, nama kabajaa qabu, nama guddaa kana bira guddate. Walam taqif silatu nabiyyi al-mahdhuudh, sabiyyiin gartee carraawaan kun, ka qooda qabu kun, ka qooda guddaa qabu kun waan dhaabbanne Ummil Mu'miniina Ummi Salamaa biratti inda haadha al-hadd. Sadarkaa kanatti isii qofa birattuu hin dhaabbanne. Wa innama imtaddat ilaa ab'ada min dhaalik, kanarrallee fagaate hariiroon isaa fi Ummi Salamaa jidduu jiru. Fakathiiran maa kaanat khayraa Ummul Hasan, yaamaniituma har'a maqaa moggaasuu fi hangana qofaami. Kanarrallee dabree jira dubbiin. Kanarrallee dheerate. Fakathiiran maa kaanat khayraa, khayraan tuni haati Hasan, Ummul Hasan, takhruju minal beeyti liqadaa'i ba'dil haajaat. Gizee khayraan tun manarraa baate haajaa Ummi Salamaa takka takka isiidhaaf haajaa san raawatuudhaaf manarraa baate, fakaana xiflu radii'u yabkii, mucaan ni booya. Min juucihi, beelarraa. Ijoollee yeroo san harmumaan jiraatti. Wanni biroo ta laastikni amma afaanii guuran kun hin jiru. Masii galee harma luydi ijoolleen. Haati biraa deemnaan hogga beeloyte ni boochi. Haadhaatu harma kennaaf. Wayashtaddu bukaa'uhu, booyinsi isaa wayta jabaate. Ta'khudhu Ummu Salamaan fuutee ilaa hajrihaa, gudeeda firra keeysee, wa tulqimuhu thadyahaa, harma isii afaan keeyse. Maaliif? Litusabbirahu bihi, akka isaas obsisiiftu. Wa tucallilahu, akka sossobdu. Min ghiyaabi ummihi, fageenya haati irraa fagaatte kana hanga haati deebituu sossobumaa fi sabbarsiisuuf harma afaan keeyse. Ummi Salamaan nama guddaadha. Harmi isii aananillee hin qabu amma yeroo kana. Ijoolluma laastikaa kijibaa tokko afaan kan kijibduu jedhanii laastika tokko ijoollee afaan kana wayi baratanii isin amma dura. Laastikaa xuuxxootti illee hin dhaabbanne, isuma qofa afaan kaanii ijoolleen akka waan harma afaanii qabduu ibseeti. Dhiiroo gowwoomsaan ta'uu jeetiin gizee garii ajaa'iba godhatu. Masii galee harma akkasii afaan keessa. Waan nama ajaa'ibsiisu. Fakaanat lishiddati hubbihaa iyyaahu, jaalala isiin mucaa kana jaalatturraa, yadurru sadyuhaa, harmi siidhaa aanan cophe, labanan saa'igan, aanan liqimfamaa afaan mucaa keessatti, fayardacuhu sabiyyu, mucaan luugee, fayaskutu, hodhee use. Harmi isii aanan baaseef. Nama akkanaa jee hedduu jiraa beek. Ilmoo namumti xabi'atti harmi isaa aanan illee hin qabne ilmoon luuysif. Ijoollota hedduuf aanan akkanaa bahe. Hasan kanaaf aanan Ummi Salamaa baheef ni hoosifte. Maal dabalatte ree? Wabidhaalika ghadat Ummu Salama umman lilhasani min jihateyn. Karaa lamaan haadha taatif amma Hasaniif. Fahiya ummuhu biwasfihi ahada almu'miniin, waan inni mu'mintoota irraa ta'eef haadha isaati. Wa nisaa'uhu maal jee? Ummahaatukum. Wa azwaajuhu ummahaatukum. Haadha ulfinaa, haadha kabajaa, haadha sharafaa jedhaniin. Akka ummata mu'minatti haadha isaati. Kana birallee dabartee wahiya ummuhu min arradaa'a, haadha hoosisaati. Harma hoosifti. Hariiroo tana argatte. Arradaa'u min annasab jedhaniin. Si galee amma? Waqad ataahat silaatu alwaashija, hariiroon amansiiftuun tun, hariiroon jabduun amansiiftuun tun ni mijjeeysite, beyna ummahaatil mu'miniin, jidduu haadha mu'mintootaa ta biroo, wa qurbi buyuuti ba'dihinna min ba'di, manni gariin garii dhiyaatuudhaf, manni dubartii nabiitis walii dhidhiyaataa waan ta'eef, mucaa kanaaf, lilghulaami sa'iid, mucaa milkaawaa kanaaf ni mijjeeysiteef, an yataraddada calaa haadhihi albuyuuti kullihaa, mana kana hunda irra deddeemuu isaa mijjeeyse, kana dhaqee kanarraa bahee mana nabii hunda joollee daa'ima kana argate. Wa an yatakhallaqa biakhlaaqi rabbaatihaa, naamusa warra mana kanaa naamusa saniin fakkaatuu, naamusa san qabaatuu isaa kenne. Wa an yahtadiya bihadyihinna, qajeelloo jara sanii, ibaadaa isaanii, haala isaanii, akkaataa isaanii irraa baratee sanirra guddatuu isa gargaare. Waqad kaana kamaa yuhaddisu an nafsihi, akka inni nuu hime, yamla'u haadhihi albuyuuta, manee nabii kana sallallahu alaihi wasallam ni guuta, biharakaatihi, sosso'ina isaa, addaa'iba, ka suutaa san, daa'ima waan ta'eef sosso'ina saniin mana kana guutaa ture. Wa yutri'uhaa bila'ibihi annashiix, tapha isaa mirqaana saniini mana kana guutaa ture, akkas je'ee nuu hime ja'an. Hattaa innahu kaana yanaalu suquufa buyuuti ummahaatil mu'miniin, mana gubbaa kana, gombisaa gubbaa kana, wixina kana hanga kana tuqutti, biyadeeyhi, harka isaatiin, wa huwa yaqfizu fiihaa, hogga mana keessa utaalu. Manni hoxxeedhaa beek, goojjoodha. Goojjoo akka goojjoo ooyruuti. Hoggaa utaale ol utaalee mana san harkaan tuqaa jee jan Hasan. Zalla al-Hasanu yataqallabu fi haadhihi al-ajwaa. Hasan kun ni tahe gara gaggaluu seene hawaa bareedaa kana, al-abiqa, urgaawa. Bixuyuubi nubuwwa, urgaa nabiyyummaatiin ka urgaawe, hawaa kana keessa gara gaggalu seene. Almuta'alliqati bisanaaha, ka ifu ifa nabiyyummaatiin. Wayanhalu, ni dhuga, ni waraabbata, min tilkal mawaaridi al'adhba, bishaan bareedaa bakka irraa waraabatan bareedaa, allatii hafalat bihaa buyuutu ummahaatil mu'miniin. Ilmii dhabaadha. Haala amala bareedaa, ibaadaa bareedduu, akhlaaqa naamusa, adaba, mana ummahaatul mu'miniin keessa jiru sanirraayi akka namni bishaan dhugutti irraa waraabbata. Wayatatalmazu alaa eydii kibaari sahaaba, ni darasoome harka sahaabaa gurguddaa, fi masjidi rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam, masgida nabi Muhammad keessatti. Heysu rawaa Usmaan binu Affaan, Aliyyu bnu Abii Xaalib, Abii Muusa Al-Ash'arii, Abdallaah ibnu Umar, Abdallaah ibnu Abbaas, Anas bnu Maalik, Jaabir Abdallaah wa ghayrihim. Warra kanarraa barate, sahaabaa gurguddaa kanarraa warra kana jalatti darasoome. Darasooman malee sheekha hin tayan. Darasooman malee imaamas hin tayan. Darasooman malee daa'iis hin tayan. Amma sii galaa? Akkana dhufte ilmiin Islaamaa. Darasummaa waytan jiru namarraa baratuu jechuudha. Ilmiin walirraa baratuudhani guyyaa keenya ka har'aa geesse. Amma sii galee? Akkuma amma nuti wal dura teenyee barsiifnu, halaqaan ilmii wal dura taa'anii wal barsiisan kanaatu sansalata kanaatu sansalata ilmiiti. Namni ufiin sheekhiin akkanuman lafaa ka'ee ufiin sheekha ta'u Islaamummaa keessa hin jiru. Amma sii galee? Ufiin damiinis ni jiraa beeki. Ufiin sheekh jedhanii, ufiin damiin jedhanii, ufiin hin sheekhomu namni baratee sheekha ta'a. Sheekha qaba ammas namni. Eenyurraa qaraate? Shee abalurraan qare. Shee abalu eenyurraa qare? Shee abalurraa qare. Sanadaa jira ilaa kunoo amma sheekkan tattaa'ee nu qaraasisuu hanga gahutti sanadaatu harka isaanii jira. Namni ilmii qilleensarraa rimaan fuudhu, feesbuukirraan fuudhu, yuutuubirraa rimaan fuudhu, amma sii galee ilmiin lafa qaraamti. Shimbirroo takkaa jira jedhan ta qilleensaraa rimaa fuuti jenneeni dur nuti gaafa ijoollee nuu himan. Ammoo sunilleen sowa waa dhugaadhaami. Amma sii galee? Amma ka nu cinqaa jiru nama qilleensarraa rimaa fuudhu. Ka innilleen hin beekamne, ka sheeyni isalleen hin beekamne. Amma sii galee? Ustaaz! Amma gaa sheekha beeka. Ustaazii wayiin nu dhibe gaafadhu. Miskiina wallahi. Wanni takka isan dhibdu maa dhibdi sila? Rabbi sodaata moo? Shari'a eeggata moo? Safuu ummataa eega moo? Maal sodaata sila? Maal sodaata? Namni bar yoo waa Rabbi sodaata, yoo waa shari'aa eeggata, yoo waa aadaa hawaasa keetii eeggata. Safuu, kabajaa eeggata namni. Gaafadhu. Bar, bar waan yoo sheekha mufti irratti darban muftiin itti laalu. Mee dhaaphoo abbaa juu. Gaafadhu. Warri kuni akki inni itti fuudhes laafaadha, akki inni itti baasus laafaadha. Duraanis rimaya fuudhee hin dhalulle kun rimaya gataa deema. Hin da'u beeki kun rimaya buusaa deema. Ilmiin Islaamaa sheekarraa qaraamte. Asii galee barsiisaa jechuu fedheeti. Beektaa? Barsiisarraa baratamte. Barsiisaan sunis namarraa baree qaba. Sunis namarraa baree qaba. Hanga sansalanni nabii keenya Muhammadii galu sallallahu alaihi wasallam. Kana qajeello jabeeffadhu. Kanuma lafaa fiidanii azaan hin godhinaa. Laakinnahu cuuli'a akthara, hedduu ni tuqame. Akthara maa cuuli'a bi amiiril mu'miniin. Tuqamu jechuu ni beektaa? Nama waan tokko maraate. Itti tuqame jedhaniin. Akkanuma kanaa yoo irraa tuqame jedhaniin gizee garii. Amma sii galee hedduu namni inni itti tuqame irraa maraate Aliyyu ibn Abii Xaalib. Jara kana hundarra namni inni hedduu xiyyeeffannaa irra godhe Aliyyu ibn Abii Xaalib. Faqad raa'ahu minhu, maal irraa jaalate? Wanni isa dinqisiise Aliyyi irraa salaabatuhu fi diinihi, ciminaa fi jabeenya inni diin isaa keessatti qabuutu qalbii Hasan booji'e. Wal agarte dubbiin tun. Hasan kunis Hasan jabaadha. Aliyyi keessatti argate waan barbaadu, waan xabi'aa isaa wajji walitti dhufu Aliyyi keessaa argate. Wa ihsaanuhu li'ibaadatihi, akki itti Aliyyi ibaadaa bareechu santu isa booji'e. Wa zahaadatuhu biziinati duniyaa, jiruu duniyaa dantaa dhabuu isaa. Yaa duniyaa jedhe Aliyyi ibn Abi Xaalib gaaf tokko, ghurrii ghayrii, anaa miti gowwaa, doofaa, barbaaddadhuu gowwoomsi jedhe. Akkas jeenii beeki. Itti haasawee beeki. Ghurrii ghayrii, nama nan ta'in barbaaddadhuu gowwaa gowwoomsi jeen. Ana xallaqtuki thalaasan jee. Saditti si hiike jeen. Miskiina wal. Amma sii galee? Abal Batuul, Abal Hasani wal Huseen, Aliyyu ibn Abi Xaalib karramallahu wajhahu jedhanii ni beeki Aliyyiin. Maaliif hin jettu atuu maraattu malee ta'u. Amma sii galee? Leenci Asadullaahi jedhaniin kuni xallaqtuki thalaasan jeen. Xalaaqa sadeeni si hiike gara Rabbi si baase deebi jeen ta'u. Anan gowwomsitu jee ta'u. Kana jalatti galee isarraa waa barate. Wa khalabahu minhu, wanni isa booji'e ammas Aliyyirraa, bayaanuhul mushriqu, akkitti Aliyyi dubbii addeessu, ilmii addeessu, al mushriqu, ifaa ka ta'e, wa hikmatuhul baaligha, hikmaan beekkomsa isaa ka honga gayaa ta'e, wa aqwaaluhul jaami'a, jecha isaa ka waa hunda of keessaa qabu, wa cizaatuhu, gorsa Aliyyi, allatii tahuzzul quluuba hazzan, ta qulbii raaftu raasinsa, kanaatu Hasan booji'e. Fatakhallaqa bi akhlaaqihi, namni sheekha ofii fakkaataa beeki, hoggaa sheekha dura taa'anii qara'an kitaaba qofaamii beeki, sagalellee ta sheekhaa san fakkeessiti darasaan, haala amalallee ka isaa san fudhatti. Waan an kadhadhu cufa nama barsiisuu nama dura gad taa'ee sheekha barakaa qabu, sheekha kheyrii, sheekha wanni inni barsiisu kheyrii qabdu Rabbi haa taasisu. Namni fuula namaa dura taa'ee wanni inni namarraa baratu kitaaba inni fassaru kana qofaami. Haala amala isaa, adeemsa isaa, sahaabaan, uffata Nabii, filata isaa, dibata isaa, waan inni jaalatu jaalata, waan inni jibbu jibba, darajaa kana gayan. Hasan kuni Aliyyi fakkaate je. Fatakhallaqa bi akhlaaqii fi tuqaa, sodaa Rabbiitii fi ibaadaa keessatti akkuma Aliyyi ibn Abi Xaalib ta'e je. Wa nasaja, ni deeme, alaa minwaalihi, akkaatuma Aliyyi irra deeme, fil bayaani wal fasaaha, waan haasawu bayaansee haasawuu fi faxinummaa keessatti akkuma Aliyyi irra deeme. Aliyyitu waan san qaba. Bayaansee namatti haasawa. Walammaa balagha al-Hasanu 14 rabii'an, ganna 14 hoggaa gaye, wa dakhala fi madaakhili rijaali, bakka dhiiraa seenuu gaye, intaqala ma'a abaweehi ila al-Basraa, gara Basraa godaane, Madiinarraa gama Basraa haadha abbaa ufii wajji godaane. Wastaqarra fiihaa ma'a usratihi, gaafa san gadaa san namni biyya tanarraa Hijaaz biyya ja'an kanarraa gara biyya Iraaq fi gara Shaam kana godaanan namni hedduun, sahaabanis taabiciyyoonnis. Wa min hunaa, achirraayi, nusiba al-Hasanu ilaa Basraa, achirraa Hasanul Basrii jedhaniin. Basraan tun tanuma Iraaq tana. Asii galee, biyya tanatti hin dhalanne, laakiin as qubatee, asi galee, asi guddatee, biyya godhatee, Hasan Basraa jedhaniin. Wa curifa beyna annaasi, jidduu namatti, bil Hasan al-Basriin beekame. Hasan binu Yasaar binu Fulaan yoo jette amma namni si beeku hin jiru. Hasan al-Basrii yoo jette. Kaanat al-Basratu yawmahaa yawma ammaha al-Hasanu, guyyaa Hasan Basra hamilee Basra gale kana, qal'atan min akbari qilaa'i al-ilm, jaarmaya qal'aa ilmiidha, fi dowlati al-Islaam jedhaniin. Qal'aa wanni jedhaniin jaarmaya lafa ol fuudhamtu irratti ijaaran ka mallatoo ta'u. Mowqi'i istiraatiijii lilhimaayati min al-a'daa, akka waan xayyaarri laallatuu fi akka waan safiinan laallattuu fi alaamaa jechu, mallattoo naannoo takkaa. Basra gaafa san ilmii Islaamaa keessatti akkas taate. Wa kaana masjiduha al-aziim, masginni Basraa guddaan, yamuuju, ni burqa, ni dambali'a, biman irtahala ilayhaa min kibari sahaaba, sahaabota gurguddaa biyya sani gale kanaani dambalii bishaanii fakkaata sahaabaa masginni kun. Wa jillati taabiciin, taabiciyyoota kakkabajamaa saniin akkana dambalii bishaanii fakkaata. Wa kaanat halaqaatul ilmi, halaqaan ilmiidha, alaa ikhtilaafi alwaanihaa, bifti isii wal dhabuu ilmii adda addaa, ta'muru baahaatil masjidi, raaree masgidaa kana guutu, wa musallaahu, bakka itti salaatanis. Ilmiin gosti adda addaa, fanniin Islaamaa hundi achi jirti. Waqad lasima al-Hasanu al-masjida, Hasan masjida kana qabate. Wanqaxa'a ilaa halqati Abdillaah ibnu Abbaas habri ummati al-muslimiin, dowrii yookaa halaqaa Abdallaa Abbaas qabate. Aalima ummata Muhammad jedhaniin, habrul ummaa jedhaniin. Egalee amma turjumaanul Qur'aan jedhaniin akkas fudhate. Habrul umma, aalima ummata Muhammad yoo jedhan eenyurra bu'a maaragiin kun? Eh? Maal jettan? Abdallah ibn Abbas. Wa turjumaanul Qur'aan jedhaniin. Allahumma allimuhu ta'wiila jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Eeybise. Wa akhadha anhu tafsiira, nu lolaal, tafsiira irraa bare, hadiisa, wal qiraa'aat, kamaa akhadha anhu wa an ghayrihi al fiqha, fiqhii fi, wal lugha, lughaa fi, wal adaba, akhlaaq, wat tarbiyaa waan jedhan, naamusaa fi tarbiyaa waan jedhan, wa ghayrihaa, hattaa ghadaa caaliman, aalima ta'e, jaami'an, faqiihan, thiqatan, aalima fannii hunda wali qabate, thiqaa ta'e, thiqaan darajaa wanniidhaf kennamtu, Sheekkota warra sanadaatiif darajaa kennamtu darajaan thiqaa tun. Sadarkaa san argate. Maaragii. Fa-aqbala annaasu alayhi, yeroo takka ni qara'an, takka ni qaraasisan. Yeroo takka ni baratan, takka ni barsiisan. Oduma baratuu amma garam deebi'ee namni irra deebi'an. Yanhaluuna min ilmihi, ilmii isarraa waraabbatan. Ilmii isaa al-ghaziir jedhanii, ilmii guddoo. Waltaffuu hawlahu, isa moggatti marsan, naannoo isaa. Yusiikhuuna, ni dhaggeeffatan, ilaa mawaa'izihi, waan Rabbi isaa kenne irraa gorsa kenneef. Gorsa isaa dhaggeeffatan. Allatii tastaliinu alquluuba alqaasiya, qalbii goggoyde gorsa jiisu, gorsa isaa san dhaggeeffatan. Wa tastadirru dumuu'a al'aasiya, imimmaan mataa jabaatee booyuu didde ijji san boochisa. Wa'aziin isaa akkas. Amma namni maqaalaa Hasanul Basriin akkana jee gorsa namni gorsa godhu hundi Hasanul Basrii daliilfata. Eega Qur'aana fi hadiisaati. Wayacuuna hikmatahu, hikmaa isaa haffazan. Allatii takhlibu al-albaaba, ta qalbii namaa boojitu. Wayata'assawna bisiiratihi, siiraa isatti hidhaman. Allatii kaanat axyaba min nashri al-miski, foolee miskii irra ta urgooytu. Siiraa isaa, akkaataa isaa sanitti hidhaman. Nama horus seene amma nama uumus seene. Walaqad intashara amru al-Hasan al-Basri fil bilaad, amriin isaa biyya keessa facaate, gurri isaa, faaruun isaa. Wa fashaa zikruhu, maqaan isaati fi faaruun isaa biyya Basraa wal geeyse, biyya Iraaq. Beyna al-ibaad, gabroottan Rabbii, waan bakka Islaamni miilan dhaqqabu hunda maqaa Hasanii jira. Faja'ala al-khulafaa'u, khulafaani warri amiirran, khulafaani warri bakka bu'oota fi wal umaraa, yatasaa'aluuna anhu, waa'ee isarraa wal gaafatan. Saboo Sheeh Hasan ka jedhan tokko, Hasan al-Basrii dha, ajaa'iba jedhan namni suni haasawa ta'e. Wa yatasaqqaxuuna akhbaarahu, oduu isaa jala deeman, oduu isaa hordofan. Haddasa Khaalid ibnu Safwaan, waan kana fakkaatu Khaalid ibnu Safwaaniitu odeesse. Laqiitu Maslamaa binu Abdilmalikin qunnamee je, amiira kunis Maslamaa binu Abdilmalik amiirun qaa'idun min abxaali banii Umayyaa jedhaniin. Nama jabaa qaa'ida waraanaati. Guyyaa tokko isaan walitti dhufeetiin fil Hiyara, Hiyaraan tuni biyya dur maqaan kun biyya Iraaq keessa amma maqaan kun ni haqame. Biyyi sun bakka isiin taate namni beeku hin jiru biyyuma Iraaq tana. Faqaala lii naan jee Maslamaan kun, Akhbirnii yaa Khaalid anil Hasanil Basra. Mee yaa Khaalidoo mee Hasanul Basruma kanarraa naa odeysii. Fa innii adhunnu annaka ta'rifu min amrihi, waa'ee isaa qaceelloo beeyta jechuudhan si herrega, maa laa ya'rifuhu siwaak, waan si malee namni biroo hin beeyne akka gaaritti irraa beeyta, mee waa'ee isaa naa himi. Faqultu aslaha Allahu al-amiir, amiira Rabbiin nuu haa tolchu, umrii nuu haa dheereysu jechuun kalimaa ma'ragiitii beek. Akkanumatti amiir amiir jette yoo jette dubbii birootii beek, yaa weylak. Asii galee aslaha Allahu al-amiir. Ana khayru man yukhbiruka anhu bi'ilmin. Namni waa'ee Hasan sii odeessu beekumsarra dhaabbate ana jedhe. Nam tokko biyya tana keessatti namni narra beeku hin jiru nama kana jedhe. Faqultu je'eeni faqaala Maslamatu haati maa indak. Fa'ana jaaruhu, ani oollaa isaati, fi beeytihi, manaanis oolla. Wa jaliisuhu, nama isa wajji taa'u, fi majlisihi, bakka inni taa'u. Wa a'lamu ahli al-Basraa bihi, waa'ee isaa biyya Basratti anaatu beeka. Faqaala Maslamatu, haati maa indak, eega akkas taate dubbiin tolteehu waan si bira jiru fidi. Odeessi mee Hasan kanarraa. Amma sii galee? Namni nama wajji jiraate amala walii numa beekaa beeki namni. Amaluma kheyriidhaa ka namni itti gammadu, yoowaawuu namni itti hidhatu, yoowaawuu namni jala deemu, eessa abbaa keenyatii finnaadha malee rakkoon teenya namni wajji taa'e way walirraa dhaala, amala walii beeka, wal bara namni. Amma sii galee? Yoo kheyrillee barsiisuu dadhabne namuma sharrii irraa baran Rabbi nun taasisin. Amma sii galee? Faqultu, dhaggeeffadhu mee akka inni itti lafa kaaye waan kana. Innahu imru'un sariiratuhu ka'alaaniyatihi. Hasan jechuun nama keessi isaa akkuma gubbaa isaa. Amma sii galaa? Dubbii kanaa dubbii jabaa beek. Keessa fi gubbaan keenya wal fakkaatuutu rakkisaa ta'e beek. Wanni afaan kanaan dubbannuu fi wanni garaa keessa nu jiru walitti akka ta'uu dhabuutu rakkoo ta'e beek. Amma maal jeen? Keessi isaatii fi gubbaan isaa tokkuma taakka. Wa qawluhu ka fi'lihi. Jechi isaa akkuma hojii isaati. Amma sii galee? Waan hin hojjanne hin ji'u. Waan je'e immoo ni hojjata. Waan hojjate ja'a. Guyyaa tokko khuxbaa godhe. Lakki gabraa itti namaatu itti dhufee ture, gabrootaa jira. Yaa sheekh, ummatatti nuu himi, ummanni kun haa nu bilisoomsuu jedhanii, ati namni si dhagaya, nama sheekha biyyaati, ummatatti nuu himi haa nu bilisoomsanii jedhaniin. Ni ture. Turee turee guyyaa tokko waan kana hime. Hoggaa masgiida khuxbarraa namni ala kana gad baye masgiida irraa, odoo hulaa masgiidaa tana gad hin bayin namni hundi nama qabu bilisoomsee fide. Asuma dhaabbatee. Anis kiyya bilisoomse, anta hurru li wajhillah, anta hurru li wajhillah, hundi bilisoomse. Gammadanii ummanni guyyaa borootti deemanii, yaa sheekh, jazaa Rabbi si haa kafalu. Silaa akkatti nurraa turuu baatte guyyuma sitti himanne san nuu jette fagoo bilisoomne jedhanii. Turiinsuma keessani malee waan biroo homaa mufannoo hin qabnu, jazaa Rabbi isinii haa kafalu sheekha jedhaniin. Dhagayaa jeen, gaafa isin dura na himtan san ani waanin gabraan bilisoomsu hin qabu jee, gabra bitee waanin bilisoomsun hin qabu jee. Waan san wali barbaaddadhee barbaaddadhee gabra tokko bitee bilisoomsee je. San booda waan san himee je. Waan ufii dalage hoytan hime akkasi qalbii nama gortee jee duuba. Asii galaa? Moo wanni akka inni amma jee kun si akkummaan afaan Oromoo kun kan inni amma jee sii galee amma kunumti. Waan birootii mi. Durri bar ee hiikan namaa galtee san booda dubbiin gad deemti bar. Namni waan afaaniin himurra waan hojjatu irra namni qabata. Sanitti namni laallata. Yoo waan himu sanitti hojjate irra gatii qaba ammas. Amma sii galee? Idhaa amara bima'ruufin, hunoo laa. Amma namtichaa himu jira. Hoggaa waan gaariin nama ajaje, kaana a'mala annaasi bihi, isaatu irra itti dalaga. Wa idhaa nahaa an munkarin, hogga badii takkarraa nama dhoorke, kaana atraka annaasi lahu, irra ufii dhiisa. Waan irraa nama dhoorku ufiif irra dhiisa. Waan itti nama ajaju ufiif dura hojjata. Karaa baruu fi barsiisuu keessaahuu karaa da'waa yooauu karaa al-amru bil-ma'ruufi wan-nahyi anil munkar keessatti wanni jabaan waan jettutti dalagi ati. Yoo wanni sun haa nama bira fudhatamuu jette. Waan irraa dhoorkitus ufii irraa fagaadhu. Waan itti ajajje dura nama itti dalaguu ta'i. Wanni kee sun qeebaltii argata. Yoo waan itti ajajju ati hujiin faallessite awwalli dalagaan tee sun rimaya gatuudha kana. Ufumaaf akka hin milkooyne goote jechu. Tana Rabbi nu haa waffaqu dandeeytii isaatiin Rabbi. Akkana je'een, Walaqad ra'eytuhu, nin arge, mustaghniyan aninnaasi, namarraa duroomaadha. Zaahidan bimaa fi eydiihim, waan harka namaa jiru dantaa hin qabu. Wara'eytu nnaasa, ammoo nama nin arge, muhtaajiina ileyhi, ka isatti haajaman. Namaa itti haajama, namni maaliif itti haajama? Ilmii isaatiif itti haajama. Gorsaaf itti haajama. Inni immoo waan namni harkaa qabutti hin haajamu. Faqaala Maslamatu hasbuka yaa Khaalid, Khaalid gayee dhaabi. Namtichi gaafate bar gahi Khaalid, dhaabi kunuu dhuga, dhaabi, dhaabi, fixxe, khalaas, kanaa achi wanni barbaannu hin jiru. Masii galee keyfa yadillu qawmun fiihim mislu haadhaa achirratti akkana jee duuba. Akkamitti jallata ummanni aalimni akkanaa isa keessa jiru akkami jallata jee. Walammaa waliya al-Hajjaaj ibnu Yuusuf as-Saqafi, Hajjaaj ibnu Yuusuf jedhanii namticha ajaa'ibaa tokko Iraaq mooye. Saffaak jedhaniini warra qayyi shibbir xiqqo malee dhiiga namaa dhugu kan dur qayyi shibbir jedhanii warra akkasii. Hedduu nama azaa godhe. Hedduu namallee gate. Lubbuun namaa isa biratti, mataan namaa isa biratti mataan namaa laafaadha, mataa fi qaama adda baasuun. Mataa fi qaama, mataa fi nafa adda baasun isa biratti amrii laafaadha. Biyya hajja biyya Iraaq irratti amiira ta'e. Wa xaghaa fi wilaayatihi, daangaa dabre bulchiinsa san keessatti, wa tajabbara, mataa jabaatee qalbii jabaatee ummata azaa godhe. Kaana Al-Hasanu Al-Basriyyu ahada ar-rijaali al-qalaa'il, Hasan Al-Basriin dhiira qubaan lakkaawamtu, alladhiina tasaddow li xughyaanihi, warra jallina isaa san dura dhaabbate no je'een irraa tokko inni. Isaan bar gaa hi'o Hajjaajiin jette jechuun mataan keetii fi qaamni kee adda bahe jechuu bar. Mataan kee achi jira jechu, qaamni kee as jira. Kalimuma kalimaa afaaniin hi'o jechuudhaami ishaaran yoo sirraa mul'atte, waan kana ati hin fudhanneen sirraa mul'atte, mataan kee lafuma ta'a. Innii araa ru'uusan eyna'at, khuxbaa qara'a. Minbara irra bahee innii araa ru'uusan eyna'at qad haana qixaafuhaa akkana jedhan namaan. Ani heddu mataa hedduun arga, mataa bilchaate ka irraa guuruu gahe. Ee miskiina, khuxba dhaggeeffatta moo garam deemte mee? Mataa bilchaate ka irraa guuruu qofa eeggatu hedduun argaa jaa akka minbara irra dhaabbate. Yaa Rabbi, namtichi kun gad bu'ee mataa kiyya fuudhuu deema moo salaata maal salaatta, yaa weylanaa mudate. Dura dhaabbatee namni lakkii je'een Hasan al-Basri. Wajaharuu beyna annaas, warri jidduu namatti mul'isan, bisuu'i af'aalihi, hujii isaa, fokkina hujii isaa ummatatti ibsan Hasan al-Basri irraa tokko. Wasada'uu bikalimati al-haqqi, jecha dhugaa dhoosan, fi wajhi, fuula isaa dura dhaabbatanii. Afdalul jihaadi kalimatu haqqin inda sulxaanin jaa'ir. Haqa fuula dura dhaabbatanii jedhan. Sanirraa Hajjaaj gaaf tokko banaa li nafsihi, qajeeloo dhaggeeffadhu waan kana. Wanni teessee muyduuf hin jirtu. Ani amma ufii nyaadhetii isin dhorge. Maal wanni fuula natti gugguurtaniif qoy? Banna dhibee baraan. Amma immoo ani nyaadhee isin agabse moo? Maal namni wanni akka tattaa'uuf kolkola'u? Hajjaaj kan rifatanii. Hajjaaj wayi isin qaluu deema. Isin sodaa malee jaynummaa qabdanii. Jaarsi akkana jee'uun sodaadhe isin as ta'e. Awwa Shee Yaaqub atis dubbii akka malee goote dhaabba dubbira. Hajjaaj kun gaaf tokko banaa li nafsihi binaa'an, mana wayii ijaare. Fi Waasixa, Waasit bakka jedhanitti. Mana jennaan bar gaa gadaa sanitti jaarmayni akkasii duniyaa irratti hin argamnu jedhama. Xiqqoo malee mana cinaan tokko bahar keessa jiru. Fooqii wayii ijaare. Falammaa faraga minhu, hogga jaarmaya jaaree irraa raawate, naadaa finnaasi, namatti lallabee, an yakhrujuu, akka bayan, lilfurjati alayhi, daaw'atuudhaaf, mana san daaw'atanii akka eebbisaniif ummata yaaman. Qissaa kana qajeeloo dhageeffadhu, si fayyada yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Waddu'aa'i lahu bilbaraka, haa du'aa'ii godhaniif, haa eebbisanii, mana haa eebbisanii je'ee yaame. Falam yasha'il Hasanu an yufawwita alaa nafsihi, Hasan keenya kun Hasan al-Basriin lubbuu isarratti dabarsuu hin feene, fursata ijtimaa'i nnaasi haazihi, carraa namni walitti qabamuudhaa kana, silaa bakka kanaan dhaquu beeka. Laakiin carraa namni walitti qabamuu kana, carraa kana dabarsuu hin feene du. Ni dhufe inninis. Afeerriin nama hundaa beeke. Namuma biyyaa hundaa afeerame. Namni daa'iin, namni waa barsiisu, bakka maslahaa da'waa isaatii qabdu dhaqa. Bakka dhaquunsaa da'waaf maslahaa hin qabne hin dhaqu. Bakka inni dhaquun da'wa irratti rakkoo fiddu niyuu hin dhaqu, dhoorkaa dha'us. Ayya ijtimaac waan tokko godhuu nin dandaha bakka kanatti jechuu yoo danda'e ni dhaqa. Yoon kaan ammoo uf eeguu dirqama isaa ta'a. Fakharaja ilayhim, Hasan ni bahe, ni dhaqe. Amma Hasan mana daaw'atuu fi mana jaarame laaluu keessa nama jiruu mi beeki. Laakiin namoota wali qabame san gorsuuf deema. Namni yoo inni yaame hin dhufuufuu akkasitti. Liya'izahum, isaan gorsuudhaf, wayudhakkirahum wayuzahhidahum, akka isaan dantaa dhoorku, bi'aradi duniyaa, meeshaa duniyaa tanatti dantaa isaan dhoorkufi dhaqe. Wayuraghibahum bimaa indallaah, biyyi tun gaafa san namni hawwii duniyaati, biyyi biyya haarawa ka gaaritti, biyya namni maallaqaa qabuu, ruuhiin namaa akka gama duniyaadhaan gorre leenjisa. Ni dhaqe, walammaa balagha almakaana, hoggaa bakka jaarmayaa san dhaqe, wa nadhara ilaa jumuu'i nnaas, nama walitti dhufe kana laale, wa hiya taxuufu bilqasri, namni akkana qasraa kanaan xawaafan, almuniif, qasraa dheeraa kana, ma'khuuzatan biraw'ati bayaanihi, qalbiin isaanii jaarmayni bareedumina jaarmaya kanaatiin qalbiin namaa hatamte. Maali wanni akka qalbii namaa booji'e? Madhuushatan bisi'ati arjaa'ihi, bal'inni mooraasaa nama ajaa'ibsiise. Mashduudatan ilaa baraa'ati zakhaarifihi, qalbiin isaanii itti rarraate bareedumina gidaara girgiddaa manaa kana bareechan. Waqafa fiihim khaxiiban, Hasan lafaa ka'ee gorsaaf. Hasan gandi ni beekaa beeki gaa Hasan al-Basrii hawaasa kanaaf sheekha hawaasa kanaaf. Hajjaaj humnaan bulchu jira malee qalbii jara kanaa tokko harka Hajjaaj hin jirtu, qalbiin jara kanaa harka Hasan jirti. Wa kaana fi jumlati maa qaalahu, waa heddu dubbate keessaa wanni inni jee, laqad nadharnaa fiima ibtanaa akhbathul akhbathiin, laa hawla walaa quwwata illaa billah. Gaalli siin ka'ee beeki dubbii kana. Agarree jirra waan jaare irra hoosni warra hoosaa jee. Akhbasul akhbasiin. Eenyu baan? Hajjaaj. Dubbi barbaad? La hawla wala quwwata illa billah. Masii galee? Akhbasul akhbasiin. Fawajadnaa, agarree jirna, anna Fir'oowna shayyada a'zama mimmaa shayyad. Fir'oownau jaaree dheereyse hanga inni jaare kanaa ol. Wa banaa a'laa mimmaa banaa. Waan inni jaare kanaa ol Fir'oowna jaare. Summa ahlaka Allaahu Fir'own. Fir'oowna Rabbiin ni halaake. Wa ataa alaa maa banaa wa shayyad, waan inni jaare, ka inni ol fuudhe, ka inni bareeche sanillee daaraa godhe Rabbiin. Layta al-Hajjaaj, niin gaabba, niin hawwa, odoo Hajjaaj, ya'lamu beekee sila, anna ahla as-samaa'i, warri samii qad maqatuuhu, isa jibban jechuu, way silaa beeke, wa anna ahla al-ardi qad gharruuhu, warri dachii immoo isa dagan, harka dhawaniifii foorriyyanii isa gowwoomsan, warri samii, samitti jibbamuu isaa odoo Hajjaaj beekee silaa fedha je'e, saniin hawwa je'e. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Wa madaa yatadaffaqu, namni garaa laafu beeki ufumaafuu waswaasa taa'eeti beeki namticha dubbaturra. Wa madaa yatadaffaqu, akkasumatti roobsus seene, alaa haadha minwaali, akkaatuma kanarratti odoon jirjiirin, hattaa ashfaqa alayhi ahadu saamiciin, garaa laafefii warri dhaggeeffaturraa tokko, min niqmatil Hajjaaj, waan Hajjaaj sheekha kana godhuu taa'u garaa uf dadhabee, faqaala lahu hasbuka yaa abaa Sa'iid, hasbuka yaa abaa Sa'iid, yaa abbaa Sa'iid si gaya, homaa dubbattan isin gaya hin hambifanne, nama qalbii qabuuf wanni hafe hin jiru yaa abaa Sa'iid. Inni amma gorsa gorsaa gayeefiimi, namtichi waan inni isa godhuu taa'u san duruu arge. Faqaala lahu al-Hasan, akkana je'een Hasan, dhiisi firraa, laqad akhadha Allahu al-miithaaq, Rabbiin ahdii fuudhee jira, alaa ahli al-ilmi, nama beekkomsa qabu irratti, layubayyinunnahu linnaas, akka namaaf addeeysan, walaa yaktumuunahu, akka hin dhoysine baaylama seenne, Rabbi baaylama Rabbiin nurra jira, abshir hin sodaatin je'e, baaylamaan nurra jira, amma dubbii jabaan asii beeka. Miithaaqa Rabbiin nama hunda seense. Maali dirqamnii nama waa beeku irra jiru? Maaltu irra jira? Ba al-bayaan. Bar ati nama qabsiisuun dirqama keetiimi. Nama qabsiiftee dirqamaan karaa kana oofuun lasta aleehim bimusaytiri. Gartee amma? Maa aleyka illa al-balaagu hin jiru. Asi bakkiti itti fashalli hamaan asii beek. Namni dhugaa tana fudhatu, namni dhugaa simatu tuulaa nama keessa. Wanni nama waa beekuu irratti jiru sodaa takka malee dhugaa ummata barsiisee dhugaa ummataa bayaansu. San booda qabatuu fi qabatuu dhabuun ta namticha kanaatiimi, ta warra dhagayeeti. Amma sii galaa? Wa fil yawmi thaanii guyyaa lamaanii dakhala al-Hajjaaju ilaa majlisihaa bakka teessuma isaa dhufe Hajjaaj. Masaraa isaa. Wa huwa yatamayyazu min al-ghayzi ka qaamni isaa akkana irraa cicciramuu dhiyaatu aararraa, qaamni muramee irraa lafa bu'u dhiyaatu. Wa qaala li jullaasihi warra portokoolaa fi warra ministeero warra isa bira taa'uun je'e. Tabban lakum Rabbi isin haa dhabamsiisu jedhe. Rabbi isin haa balleessu jedhe. Tabban lakum balaa Rabbi isinitti haa buusu jedhe. Yaquumu abdun min abiidi ahli Basra akka inni itti yaamu laal. Gabrichi gabroota warra Basra irraa ta'e lafaa ka'ee aalama dura dhaabbatee wayaquulu fiinaa maa shaa'a waan fedhe nuun je'ee summa laa yajidu fiikum man yarudduhu namna tokko isinirraa ka irratti deebisuu fi ka waan san irratti inkaaru dhabame Rabbi balaa isinitti haa buusu jedhe. Warra wajji taa'u. Akkamiin namtichi sun nu arrabsee nama tokko ka deebisaa kennuuf dhabe. Wallaahi la asqiyannakum min damihi yaa ma'shara aljubanaa. Amma dhiiga isaa isin obaasa yaa luynooti jedhe bar. Dhiiga isaa isin obaasuu ta'a jedhe. Lolee boo dheekkamee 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 miskiina wallahi amma si galee. Summa amara bisayfi deemaa goraadee fidaa jedhe. Goraadee fidan kaayan as goraadee namaan ajjeesanii jira hoggaa du'a murtii nama godhan. Wannaxici kal'oo wayii jira maasii wayii ta kal'oo tolchanii bareechantu jira. Ta nama murtiin itti godhamte irra kaayanii irratti ajjeesan. Lafatti himi ka ajjeesan kal'oo san irra kaayanii gogaa san irratti ajjeesan. Afaa je'een, fa uhdira. Wa da'aa bil jallaadi, nama nama ajjeesu jira, hogga nama murtiin du'aa itti godhamte, murtiin garaffii, adabbii itti godhamte, warra adabuu jira. Hunda namaatiimi warra sanii ramadamee jira. Hogguma nama ajjeesan qofa as bahu. Ee miskiina wallaahi. Rabbi nama san sin godhin. Fedhillee firdiin haa itti godhamtu nama san. Ati namuma lubbuu baasu fi nama nama garafu taatee hujiin keessan ta'uun garaa sin nyaatu? Kanaa jira jallaad jedhaniin. Jallaad jechuun warra nama hukmiin itti godhamte qisaasa irraa baasu. Ka adabbiin itti godhamtes adabu. Kanas yaamee kaaye. Famathala waaqifan beyna yadayhi dhufee fuula dura dhaabbate ka fuulli isaa warra jahannam fakkaatu. Hamaa namni dhiiga namaa baasuu bare. Summa wajjaha ila al-Hasani ba'da shuraxihi boolisa Hasanitti erge. Gurra qabaa fidaa jeen. Masii galee wa amarahum an ya'tuu bi demaa fidaa jeen. Wamaa huwa illaa qaliilun waa xiqquma dhaabbanne hattaa jaa'a al-Hasanu Hasan dhufe jedhu fidan qabanii. Fashakhasat nahwahu al-absaaru ijji nama taa'uu garuma Hasan deebite. Namni gariin akka muddamuu duru huccuu wali qaqqabate akka dhiigni itti hin facaane. Akkasii bee dhugumaa bar. Namni Hajjaaj yaame jechuun isaa akkasii waa arrabse dhiisi Hajjaaj waa irratti suufee yaame jechuunu khalaas isaa dhumatte jechuudha. Gariin kafana uffatee warra dhaqeetu jira gogeen akkasii yaamu kafana isaa tolfatee huccuu jalaan qeensa ciratee qophaawee qaama dhiqatee kana li'annahu mowtiin khalaas. Ijji gama Hasan deebite. Wa wajifat alayhi alquluubu qalbiin rifatteef sheetiyya miskiina. Falammaa ra'a alhasanu seyf Hasan hogga achii as bayee goraadee teessu arge. Wannaxa maasii yookaan khaldhoo afamte arge. Waljallaada nama nama qisaasa baasu ka as dhaabbatu arge. Harraka shafatayhi hidhii lamaan tana sossoosetuma Rabbitti waa ol erge. Ee miskiina wallahi. Amma si galee? Numa jee nama nama hin dhageenye namni taa'u ammoo hidhii sossootu argan. Summa aqbala ala hajjaaji amma hajjaajitti achi garagale wa alayhi jalaalatul mu'min guddinna ulfinni mu'minaa karra jiru wa izzatul muslimi jabeenyi ciminni. Muslimaa ka isarra jiru, wa waqaaru daa'iyati ila Allah, sodaan nama gama Rabbii nama yaamuu hogguma fuula isaa laaltee'uu sodaatu. Waqaara jechuun kun kanaa beeki. Fuuluma laaltee'uu waan biroo irraa agartu. Ka kana qabu sodaa takka malee, holluu takka malee Hajjaajitti garagale. Falammaa ra'aahu al-Hajjaaj, Hajjaaj hoggaa namticha kana achi ilaalee bifa san irratti arge, alaa haalihi haadhihi, haabahu ashadda al-heyba, sodaa takkaa waan sodaatin sodaate namticha. Namticha harka qullaa dhufe, sheeyticha. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajaa. Nama Rabbi sodaatu wanni hundi isa sodaatti jedha. Sodaate Hajjaaj. Waqaala lahu, haahunaa yaa Abaa Sa'iid, asiin taa'a Abbaa Sa'iid, asiin taa'a Abbaa Sa'iid. Summa maa zaala yuwassi'u lahu wayaquulu, haahunaa Abaa Sa'iid, haahunaa Abaa Sa'iid odoo ji'uu firaasha isarra teesse. Dubbiin diigamtee beeki. Nama Rabbii tokkicha qabatee beeki sheeyni. Wannaasu yanzuruuna ilayhi fi dahsha, namni baaraganii laalan, hay namtichi maaltu Hajjaaj daqiiqaa kana jirjiiree? Wastighraabin, ni ajaa'iban. Hattaa ajlasahu alaa firaashihi, odoo asiin taa'a, asiin taa'a Abbaa Sa'iid, asiin taa'a oduma ji'uu firaasha isarra kaaye jedhe. Faqaala lahu al-Hajjaaj, anta sayyidul ulamaa'i yaa Abaa Sa'iid. Ee miskiina wallaahi. Ati gooftaa ulamaa'iiti yaa Abbaa Sa'iid jee wallaahi. Haqaa beeki. Jaarsi kun aangoon barbaadu, darajaan barbaadu, horii namaan barbaadu, Rabbii tokkicha malee waan takka hin barbaadu. Rabbi qabate. Dhugumaan gooftaa ulamaa'iitii beeki. Gaaf tokko isaa mana amiira tokko biraa gad baye, warri sheekkonni fi khabiirran hulaa dura tatta'an. Inni immoo haajaa dhimmaaf bulchaa bira seenee gad bahe. Hogga gad bahu hunoo khabiirranii fi sheekkonni gariinis hulaa dura tetteessi. Maal asii gootan jeen hogga gad bahe. Amma jara kana bira seenuu deemtanii jeen. Ma gartee? Tafarraqu farraqakumullah jee duuba. Deemaa adda faca'aa, Rabbi adda isin haa facaasu jee duuba. Hogguma waan isaan bira jirutti haajamtan isaan waan keessan dantaa dhaban jeen. Amma sii galee? Odoo waan isaan bira jiru dantaa dhabdanii waan isin bira jirutti haajaman. Isintu ilmii teessan irra kisheesse. Hogguma isin horii isaanii funaana fi darajaa isaanii fuula isaanii deemtan ilmii isin bira jirtu tuffatan jedhe. Farraqu farraqakumullah jedhe. Amma sii galee? Asiin ta'a asi walammaa akhadha al-Hasanu maal jeen? Summa da'aahu bighaaliya, axiraa yeroo san ittiin qaalii jaan, ghaaliyaa janiin maqaanu, axira san yaamee, wa xayyaba lahu bihaa lihiyatahu, areeda sheekha dibeefi nagayaan galaa sheekha jeen. Shittoo dibatee galee beeke sheeyni. Shittoo dibatee gale. Duraan Rabbi biratti urgaawe. Duraan Rabbi biratti fudhatama argate. Rabbi biratti qeebalame. Shittoo dibeefi nagayaan galaa sheekh. Rabbi nagaan isin haa galchu. Jiraadhaa. Umraan keessan haarawa. Miskiina. Masii galee. Je'eeni duuba. Walammaa kharaja al-Hasanu min cindihi, hoggaa Hasan bahe, tabi'ahu haajibul Hajjaaj, wardiyyaan Hajjaaj tokko sheekha jala deeme. Oh, akkasi. Walammaa akhadha al-Hasanu majlisahu iltafata ilayhi al-Hajjaaj. Eh, miskiina. Jarri bar warra waraabuu malee baasuu hin beeyne bar. Walammaa akhadha al-Hasanu majlisahu, hoggaa Hasan teeysoo isaa qabatee gad taa'e, Iltafata ilayhi al-Hajjaaju, Hajjaaj itti mil'ateet, wa ja'ala yas'aluhu an ba'di umuuri ddiin, waa'ee amantii gaafatu seene. Wanni yaameef ta biroo, darasaa ta'e amma Hajjaaj. Gaafatu seene. Wal Hasanu yujiibu, Hasan deebisaa kenne, an kulli mas'alaa, gaafii inni gaafate hunda, bijanaanin thaabitin, qalbii raggaatuu taateen. Qalbii jaynummaa qabduun. Wa bayaanin saahirin, bayaana inni addeessu ka nama saharu xiqqo malee. Wa ilmin waasi'in, ilmii bar'oo, ilmii bal'oo taateen deebisaa kenne. Faqaala lahu al-Hajjaaju, anta sayyidul ulamaa'i yaa Abaa Sa'iid. Akkummaan inni itti himuu bar jaynummaan qalbii nama booje. Achitti axira yaamee dibeefii nagayaan galaa jee. Dubbiin nama kan taa'u kana hunda dhibde. Maaltu Hajjaaj akkana godhee? Walammaa kharaja al-Hasanu min cindihi, hoggaa Hasan gad baye, tabi'ahu haajibu al-Hajjaaj, wardiyyaan Hajjaaj tokko jala deemee, wa qaala lahu, je'een, yaa Abaa Sa'iid, Laqad da'aaka al-Hajjaaju lighayri maa fa'ala bik. Hajjaaj wanni si yaameef waan amma si bira sitti hojjate kanaafiimi. Ilmii si gaafatee axira sii dibuufiimi ka si yaame. Dhiiga kee lafa dibuuf si yaame. Amma gartee namtichi ni beekaa miree? Dhiiga kee lafa yaasuuf, dhiiga kee lolaasuuf si yaame. Wa innii ra'eytuka cindamaa aqbalta, gizee Hajjaajitti as garagalte, wa ra'eyta asseyfa, goraadee agarte, wannax'a, kal'oo san agarte, qad harrakta shafateyk, sii hidhii tee lamaan sossoosun arge, famaazaa qulta, wama jette san naa himi sheekha jedhe. Bar dubbii ajaa'ibaatii beek. Hoggaa Hajjaaji fuula as deebitee goraadee lafa gartee kal'oo san gartee namticha nama ajjeesu garte waa hasaaste. Wama hasaaste san naa himi yaa sheekha jedhe. Faqaala Alhasan, waan dhoysan hin jiru. Hasan ni je'een, laqad qultu nin je'e, yaa waliyya ni'matii, Rabbi baanaa beeki. Yaa abbaa godhii tiyyaa, godhii xiqqorraa guddoo na bira jirtu ka naa goote yaa abbaa godhii tiyyaa. Eenyu baana? Wa malaadhii cinda kurbatii, yaa irkoo tiyya ta guyyaa rakkoo, kanin gaafan rakkadhe itti irkadhu. Ij'al niqmatahu, hijaa Hajjaaj narraa kafalatuu deemu kana, gorsan gaafa san an godheef, hijaa inni narraa kafalatuu deemu tana godhi yaa Rabbi, bardan wa salaaman, qabbana nagayaa, kamaa ja'alta annaara bardan wa salaaman alaa Ibraahiim. Ee miskiina wallah. Akkuma ibidda Ibraahim irratti bardan wa salaama goote, jibbanna isaati fi hijaa inni narraa kafala deemu tana bardan wa salaaman godhi jeen. Wama saniitu qeebala. Hanganuma jee beeki. Gal eegee soomanni seene amma guyyaa meeqa nuti? Kanalleen beeytanii mi? Ni beeytan himuutu isin dhibe. Waan beekan himuu Rabbi isin haa kennu. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galee? Guyyaa 10 kana takkaa imaamni odoo qunuuta hin godhin dhiisee? Guyyaa tokko lama yoo ta'e malee irra guddaa ni godheemii? Wayi du'aa'iin haftee? Meeqan nuu qeebalama? Meeqa? Allaahu a'lam. San Rabbumaaf dhiifna. Laakiin dhiirti daqiiquma jettetti deebisaa argattu takkaa duniyarra agartee akkanaati. Yeruma sanitti xabi'aa Hajjaaj ka Hajjaaj harkaa qabu Allaah jibbannaa fi ibidda hijaa kafalatuu ka gadoo kafalatuu ka isa keessaa oow'u san qabbanatti deebise Rabbiin. Akkuma Ibraahim irratti ibidda qabbaneessetti. Akkanan je'ee je'e. Akkasi guyyaa kana jaynummaan galee taakka ji'i. Lakkoysanuma beeyte silaa. Walaqad kathurat mawaaqiful Hasanil Basrii, ejjannoon Hasanul Basrii ni heddummaatte. Ma'a wulaati wal umaraa'i, akka amma Hajjaaj qofaami, warra biyya bulchu umaraa hunda wajji. Fakaana yakhruju min kullin minhaa, rakkoo akkanaa ta seene qiqiroo seene tana hunda ni baha, aziiman, guddaa ta'ee baya, fi a'yuni dhawil sulxaan, ija namticha bulchaa isa yaamee san keessatti guddaa ta'ee baya je guyyu wagga wanni kanaa dhufe akkuma Hajjaaj mahzuuzan bihifzi, tika Rabbiitiin milkaawee. Min dhaalika, gaaf tokko, annahu ba'da an intaqala al-khaliifatu zaahidu Umar binu Abdul Aziz, eega gama fuula Rabbii deeme, eega san booda aalatil khilaafan ni deebite ilaa Yaziid binu Abdulmalikitti deebite aangoon, Umar binu Abdulaziz hoggaa aakhira. Wallaa ala al-Iraaqi Umar binu Hubeyraa al-Fazaari. Qissaa tokkicha kana qaceelloo naa dhaggeeffadhu. Tokkicha kana finnaan waa'ee Hasanul Basrii dhiifnullee waa takka nu yaachisu. Biyya Iraaq irratti Umar binu Hubeyra al-Fazaari nama ja'an bulchaa Iraaq godhe kun amma. Eenyu kun inni? Yaziid binu Abdulmalik. Summa zaada basxatan, ni bal'iseef aangoo, fi sulxaani fa adaafa ilayhi Khuraasaan, biyya Iraan tan Khuraasaan dabaleef. Wa saara yaziidu fi nnaasi siiratan ghayra siirati salafihi al-aziim. Yaziid amma karaan inni deeme karaa nama isa dura dabree ka Umar ibnu Abdul Aziiz san karaa nagayaa san irraayi faallaa deeme. Fakaana yursilu ilaa Umar binu Hubeyraa bilkitaabi tilwal kitaab. Barruu barruu boodan waraqaa waraqarraan Umar kanatti erge. Waan akkanaa godhi. Waan akkanaa godhi, waan akkanaa godhi ja'an ka amma Iraaq bulchu kanaan. Ka amma Iraaq bulchu kun biyya eenyuti? Biyya Hasanul Basrii faadha. Biyya Shee Hasanul Basriin faan qaban irraayi. Waya'muruhu bi'infaazi maa fiihaa, waan waraqaa tana keessa jiru kana hujitti hiiki ja'an. Tizaaz, ajaja katabaaf, tana hujitti hiiki je'ee ta akka lamaan ergaaf. Walaw kaana mujaafiyan lilhaqqi, odoo haqarrallee fagoo ta'e wanni sun. Rakkate Umar bin Hubeyraa kun. Bulchiinsi Umar bin Abdul Aziiz bulchiinsa haqaa san ture. Namni san keessaa as baye. Amma kun immoo waanuma fedhe tana hujitti hiiki, naffiz, naffiz jechuu malee wanni biroo hin jiru. Rakkatee Umar kun, Umar bin Hubeyraa kun ni yaame kullan min Al-Hasan Al-Basri wa Aamir bin Shuraahiil Al-Ma'ruuf bi-Sha'bi. Sha'biyyii fi Hasan Al-Basrii yaammate. Wa qaala lahumaa, Inna Amiira Al-Mu'miniina Yaziid bin Abdil Malik. Yaa ulamaa'oota, arra waan jabduuf isin yaame. Sheekhi jajjabaan yeroo san biyya san jiru Sha'biyyii fi Hasan Al-Basrii kana. Yaziid bin Abdul Malik kana egaa kunoo Rabbiin ummata irratti moosisee khaliifaa godhe. Wa awjaba xaa'atahu, isa tole jechullee waajiba nurratti godhe. Wa qad wallaanii maa tarawna min amril Iraaq, kunoo akkuma isin gartan Iraaq taligaa Iraaq na harka kaaye. Summa zaadanii, dabalee, fawallaanii Faaris, Khuraasaan, Faaris, Iiraan tana naa dabale. Wa huwa yursilu ilayya ahyaanan kutuban, waraqaa garii natti erga, ya'murinii fiihaa, waraqaa san keessatti na ajaja, bi'infaazi maa laa axma'innu ilaa cadaalatihi, waan wanni kun adliidha je'ee ani itti hin amanne katabee natti erga, hujitti hiiki naan ja'a. Fahal tajidaani lii, mee waa naa gartanii yaa ulamaa'ii biyyaa, sheekkota biraa waa waan dhabanii? Fii mutaaba'atii iyyaahu, deemsan isa jala deemu kanatti, wa infaazihii awaamirahu, amrii isaa tanin an hujitti hiiku tana, tanarraa mee rukhsaa wayii makhraja naa gartanii amantii keessatti, qiila wayii naa gartanii yaa sheekkota? Ree diduudhaaf ajaja amiira almu'miniinaati. Ammoo anuu itti hin amanu waan sana, adlii akka hin ta'inin beeka. Malli kiyya maal jennaan, Fa'ajaaba ash-sha'biyyu, Sha'biyyiin deebisaa kenne. Jawaaban fiihi mulaaxafatun lil-khaliifa. Deebisaa akkam kenne? Deebisaa khaliifaa kanaaf garaa laafuun keessa jirtu. Yoo'aa'uu isa booharsuun keessa jirtu. Deebisaa akkas kenne. Wa musaayaratun lil waalii, karaa bulchaan kun fedhu ka gamas akeeku. Deebisaa akkasii kenne Sha'biyyiin. Laa ba'asa waan jiru. Humaatiimi maal godhan gaa tizaaz ka balaay ee miskiina amma sii galee laaltaniituma gaa ji'ee ee miskiina wallaahi asii beeki bakki itti nyaadhaman yoo waanii hunda dhaqin bakka san. Amma sii galee dhayxa dhuguma Rabbiin godhe san dubbadhu malee dhiisi firraa waan biroo. Faltab amma Umar bin Hubeyraa kun ufiifuu nama jabaa beek. Namni isaan qaceellotti immoo ofirraa eeganis Shaabiyyii kanaa beeku. Sheekha lazzabtanyaa jiraa beek. Sheekha waa wayi jabeessa jedhaniin garii akraari maal akraari illee jedhaniini goggogan waa goggoysa kun jedhaniiti laafaa barbaaddatanii beek as baadiyyas ni jiraa beek. Asis numa jiraa beek sheeyni. Sheekha lazzabtanyaa. Masii galee miskiina wallahi masii galee. Maal je faltafata Umar bin Hubeyra ila al-Hasan, Umar amma gaa Sha'biyyiin waan jee jee Hasan mil'atee wa qaala wa maazaa taquulu anta yaa Abaa Sa'iidin, ni beekan kana jaarsa. Ati hoo akkam jetta Abbaa Sa'iid, gaa isaan yaada ofii ibsanii isin akkam jettan yaa Abbaa Sa'iid jeen. Faqaala yaa ibna Hubeyraa jeen, way amiira amiira yaa amiira hin jellee bar. Yaa ilma Hubeyraa, khifillaaha fi Yaziid walaa takhaf Yaziid fillaah. Ee miskiina wallahi basii gala. Rabbi Rabbii kee sodaadhu waa'ee Yaziid keessatti. Yaziid hin sodaatin waa'ee Rabbii keessatti jedhe. Amma sii galee? Rabbi sodaadhu waa'ee Yaziid itti si ajaju kana keessatti. Amrii isaa diduu keessatti Yaziid hin sodaatin, Rabbii Yaziid sodaadhu jedhe. Taa akkan jettu ree dubbiin oowwituun bar amma kun gaa haylenyaa qaal jeniini beektu. Miskiina wallahi. Waan diddibanii miti kun. Diddibuudhaa mi? Diddibuutu lafa balleessee beek. Wanni akka diddibuutti lafa balleessite hin jiru. Wa'lam jeeni bar anna Allaha yamna'uka min Yaziid, Yaziid Rabbii sirraa dhoorka, wa anna Yaziid ammoo laa yamna'uka min Allahi, Rabbi sirraa dhoorkuu hin danda'u. Ka reefu Hajjaaj Hasanul Basrirraa dhoorke eenyu? Allah. Maaliif? Waan inni Rabbi qabateef. Yaziid Rabbii sirraa dhoorka. Yaziid ammoo Rabbi sirraa dhoorkuu hin danda'u jeen. Yaa ibna Hubeyra, innahu yuushiku an yanzila bika malakun, malaaykaa lubbuu namaa fuudhutu sitti dhufuu jiraata, ghaliizun, ka hammaatu, shadiidun, jabaa, laa ya'si Allaaha maa amarahu, ka ajaja Rabbii tokko hin faalleessine, malaaykaa santu sitti dhufuu taa'a. Fayuziilaka an sariirika haadhaa, kursii tanarraa morma qabee si fuudha malaaykaan jeen. Amma sii galee? Ajala. Wayanqaluka min si'ati qasrika, fooqii, masaraa amma ati keessa jirtu kanarraa, ilaa deyqi qabrika, qabrii rakkoo sanitti si galcha jeen. Si galee amma? Heysu laa tajidu hunaaka Yaziid, achitti Yaziid arguu hin dandeessu. Rabbii Yaziid malee. Amma sii galee? Kursiin tun sin dagin, malaaykaa asirraa si fuudhee lahdii rakkoo sanitti galuu teessi. Guyyaa san Yaziid achitti hin gartu, Rabbii Yaziid malee. Wa innamaa tajidu amalaka, wanni ati achi gartu hujii teeti, alladhii khaalafta fiihi Rabbi Yaziid, ka Rabbii Yaziid itti khallafte san achitti agarta. Yaziid hin jiru immoo achi. Ya ibna Hubeyra, innaka in taku ma'a Allaah, yoo Rabbi wajji taate, fii xaa'atihi, xaa'aa Rabbii keessatti taate, yakfiika baa'iqata Yaziid, halaaka fi balaa Yaziid Rabbiin sii gaya. Akkana je'een, fi ddunyaa wal aakhirallee je'een. Wa in taku ma'a Yaziid, yoo Yaziid wajji taate, fii ma'siyatillaahi, waan Rabbiin jibbu keeysatti, fa innallaaha yakiluka ilaa Yaziid, Rabbi Yaziid irra si dhiisa. Yaziid ammoo humaa si hin godhu. Wa'lam yaa ibna Hubeyra annahu laa xaa'ata limakhluuqin fii ma'siyatil khaaliq. Ilma namaa tole jechuun hin jiru kaa'inan man kaana abbaa fedhe haa ta'u ma'siyaa Rabbii keessatti nama tole jechuu hin qabdu. Abbuma fedhe kaa'inan man kaana. Fabakaa Umar binu Hubeyraa, ni booye Umar amma. Amiirri booye beekh. Duraanuu bar hogguma jara kana yaamuu qalbii isaatu wayyaadhaa beekh. Namni qalbiin fayyaa hin qabne yoom sheekkota ofitti dhiyeessa? Yaa Rabbi jalaa nu baasi gaddaafaa tuuta tanaan wajaa bar. Nuti bar mataa lafa keenyatuma deemna malee hundi namaa nurraa gammadee nu shubbise seete ati. Gaa inni hulaa achi ol seene namtichi gaddaafaa kun dhufe amma jimaa kana nutti balleessuu deema. Akka immoo abbaa keenya irraa taana jee an huluma tanaan hin bayaannan na laan jedhe. Ani hawaasa beekaa bar. Namni harka shubbisee fi siisee fi simatu yoo jiraate nama baaxila isaanii san wajji qunnamu qofatu. Asii galee boo'e namtichi hattaa ballalat dumuucuhu lixyatahu, booyinsi bar nuti takkaan agarree bar waan akkanaa imimmaan isarraa bu'u areeda isaa jiise. Ati akkaan agarree beeknu toggaa wudu'annu qofa jiidhe areedni keenyaa beeknu. Wamaala ani sha'biyyi, sha'biyyii kanarraa goree gama Hasan deebi'eehu, sha'biyyii ka dura fatwaa godhe san. Sanirraa maqee Hasanit deebi'e. Silaa ka dubbii jajjabduu je'e kami? Kana. Laakiin sheeytichi kanarra deebi'ee amiirri kaan irraa garagale. Faqaala ya ibna, maal je'een duuba? Wa baalagha fii i'zaamihi, hedduu kabaje, wa ikraamihi. Falammaa kharaja min cindihi, hoggaa amma Hajjaaj biraa bahan, Ibna Hubeyraa kana biraa bahan, tawajjaha ilal masjiditti fuula deebi'an sheekkotiin lamaan. Fajtama'a alayhima annaasu, namni irratti wal gayan. Waja'aluu yas'aluunahumaa, ni gaafatan, an khabarihimaa ma'a amiiril mu'miniin, ma nama yaamuun kun hamaa beekhi gadaa san, maal isiniin je'an, maaliif isin yaaman, ummanni muddamee eegu jiraa beekhi duraanuu, maaliif isin yaaman, maal isiniin je'an, maaliin deebitan je'an irra gara galanii. Sha'biyyiin ummata laalee waqaala ayyuhannaas, bakka kana ka jedhu dhageeffadhu, Sha'biyyiin kun nama laafa jechuudhaamii beekhi, yaa ummata. Man istaxaa'a minkum an yu'thira Allaah, namni Rabbi filatuu dandaye, alaa khalqihii, uumaa isarra, fii kulli maqaamin, bakkuma hundattuu, falyaf'al, Rabbii ufii haa filatuu jedhe. Bakka nama sodaachiftu ta'ee, bakka fedhe ta'ee, bakka nagayaa ta'ee, Allaaha kee filadhu. Fawalladhii nafsii biyadihi, Rabbiin lubbuun tiyya harka jirtutti kakadha, maa qaala al-Hasanu, Hasan waan jenne, li Umar binu Hubeyratiin, qawlan ajhaluhu, waan ani hin beeyne hin jenneen. Waman an beekhu wanni inni itti hime sun. Walaakinnii aradtu, ani nin fedhe waanin je'e keeysatti fuula ibnu Hubeyraatiin barbaade, Hasan ammoo waan je'e keeysatti fuula Rabbii barbaade je'e. Hagana garaagarummaan keenya. Akkasii beeki. Dubbiin asii beeki, mawqifaa beeki, ejjannoodhaa beeki. Ejjannoo tanaatu murteeysaadhaa beeki baabaa kiyya. Waan ani hin beekuumi wanni inni je'e, waan ani hin beeyne hin jenne. Ani immoo fuula amiiraa barbaade. Inni immoo fuula Rabbii barbaade. Fa aqsaanillaahu, Rabbiin ana ibnu Hubeyrarraa fageeyse, wa adnaahu minhu, Hasan ammoo gama isaa dhiheeyse je'e. Rabbii jecha waan tokko qalbiin namaa harka Rabbii jira. Rabbii jecha waan tokko hoggaa ati goote, Rabbiin qalbii waan sanii gama kee deebise. Amma sii galee? Waqad caasha al-Hasanu al-Basriyyu, Hasanu al-Basriin achitti dhaabne kaleessa, yeroon sijaajaa nu jalaa luqqifte. Hasanul Basriyyiin kun ni jiraate nahwan min thamaaniina caaman, amata 80tti waan dhiyaatu jiraate. Mala'a adduniyaa khilaalahaa cilman, amata 80 kana keessatti duniyaa ilmii guute, ilmii duniyaa guute. Wa hikmatan, hikmaa, wa fiqhan, beekkomsa, ama 80 kana keessatti akka waan duniyaa guutee, ilmii duniyaa guuteeti. Wa kaana min ajalli maa warrathahu lil ajyaali, irra guddaa waan Hasanul Basriin jaarraa isa booda jiru dhaalchise, raqaa'iquhu, waan qalbii nama laaffisu, gorsa isaa ka qalbii nama laaffisu san, gorsa babbareedaa qalbii nama laaffisu, allatii dhallat ala al-ayyaami, gorsi isaa sun ta taate gadaa dheeraa, rabii'an lilquluubi, badheeysa qalbiidhaa taate. Rahmata qalbii, rooba qalbii, badheeysa qalbiidhaa taate. Gorsuma gorsu kana keeysaa yoggaa walit deebi'e xiqqo malee kitaabarra guddate. Raqaa'iqa, waan qalbii nama jiisu, waan qalbii nama laaffisu qaba. Namni waa gorsu ol dhaabbatee eega aayaata Qur'aanatii fi hadiisaatii Hasanul Basrii fida du. Abbummaan fedhe irraa duroomu. Qaala Al-Hasanul Basrii jedha. Wa mawaa'izihi wa mawaa'izuhu, gorsisaa, allatii hazzat, ta raafte qalbii, wamaa zaalat, ammallee waan tan deemin, tahuzzul af'ida, qalbii raasurra har'allee jechu. Gaafa san qalbii namaa rooraafte, har'allee qalbii namaa raasurraa hin deemne. Wa tastadirru shu'uuna, hidda imimmaanii ka goggoge jiiftu. Wa tadullu taa'ihiina ala Allaah, warra karaa bade, warra kararraa badee karaa bade ta karatti deebiftu, qajeelchitu, karaa sirrirra keeysu. Wa tunabbihu al-ghaarriina al-ghaafiliin, warra dagame, warra jiruu duniyaatiin sobamee dagame, warra waan uumameef dagate ta uf yaadachiiftee karat deebiftu jechuudha. Gorsa akkasii san dhiise duniyarratti wanni isarraa hafe san. Ilaa haqiiqati duniyaa, dhugaa duniyaadhaa ka hubachiiftu. Gorsa dhugaa duniyaa nama hubachiisu. Wa haali nnaasi ma'ahaa, haalli namalleen jiruu duniyaa wajji waan inni fakkaatu. Min dhaalika qawluhu li saa'ilin, akka fakkeenyatti sanirraa gaafataan tokko isa gaafate waa'ee duniyarraa. Ani duniyaa wa haaliha, mee duniyaa fi akkaataa isii kana nuu odeeysi yaa sheekha jedhe. Tas'alunii ani duniyaa wal aakhira, duniyaa fi aakhirarraa na gaafattaa yaa abbaa? Inna mathala duniyaa wal aakhira, fakkiin duniyaa fi aakhiraadha, kamathalil mashriqi wal maghribi, bahaa fi dhiha akkasi qabadhu. Duniyaan maal fakkaatti jettee na gaafatteemi? Ee, duniyaan akki fakkaatu bahaa fi dhiha duniyaan. Mata zdatta min ahadihimaa qurban, takkatti yoggaa dhiyaatte, izdatta min al-aakhari bu'udan, tokkorraa fagaatte jeen. Bahaa fi dhiha yoo gama dhihaatti ka dhihaattu taate, baharraa fagaatte. Yoo bahatti dhihaatte immoo dhiharraa fagaatte. Duniyaan akkanumaa khatami jeen. Yoo gama duniyaa dhihaattee duniyatti harka kennite, aakhirarraa fagaatte jeen. Yoo immoo aakhiraa akka gaarii gootee qabde, duniyarraa fagaatte jeen. Akkana hubate sheeyni. Akkana hubate. Dhugalleen baay'inaan dhugalleen tanuma. Haa ufuma sossobnuu malee dhugalleen tanuma. Haqiiqan isiidha. Namni duniyaan boojite aakhirarraa ni fagaata. Namni aakhiraaf booji'ame immoo duniyaa dantaa hin qabu. Kunoo akkuma jara amma qara'an, amma nuti nama akkasii lafarratti arguu hin dandeenyu, kitaabumarra qara'uu yoo ta'e malee. Katabinaa siimaa kana. Lafa tanarra yoo barbaadde waan amma asi qaraanu kana akka nama waan biroo takka aalama biroo takka keessaa gad bayee fakkaanna. Nutumtinuu amma hogga qaraatii tana dhaamnee gad baane aalama birootii beeku. Asii galee dhugaan warri jiruun dhugaan galteef ka qooda duniyallee hin dagatin, hanga namni jiraachisu takka jiraate, waan jiraatuu qabu jiraate, ammoo duniyaan aakhiraa isan dhoorkin yoo jiraate, tuuta tanatu. Ilaa qiyaamaan dhaabbattutti namni Rabbiin rahmata godheef hin jiru jechuu kiyyaami. Gabroonni Rabbii tuulaadha hanga qiyaamaan dhaabbattutti. Basii galee wataquulu lii siflii haadhihi daar, mee duniyaa tana naa fakkeeysi jette, naa himii naa fakkeeysi jette. Famaazaa asifu laka, mee maal je'eetin sii fakkeeysa, maalin irraa fakkeeysa, maal je'eetin sii fakkeeysa, maalittin sii fakkeeysa? Min daarin, ganda, awwaluhaa canaa'un, durri isii cinqii, wa aakhiruhaa fanaa'un, ka booddeen isii dhumaa. Akkasii beek itti odotti itti cilooytellee sii turte sii haftee wayya ture. Jalqabni sii cinqii, booddeen sii dhumatu. Mee akkam je'ee sii hime? Wa fii halaalihaa hisaabun, ta karaa halaalin argatteewu ni qoratamta. Wa fii haraamihaa ciqaabun, ta karaa haraamin argatte immoo itti adabamta. Gandama akkam je'ee sii hima ganda akkanaa? Halaal halaaluhaa hisaabun wa haraamuhaa ciqaabun. Horuma akka gaariitti uf eeydee halaaliin oomishteehu eessaa fidde, eessatti baaftee gaafatama. Nabi aleyhi salaatu wassalaam miilli gabrichaa guyyaa qiyaamaa dirree qiyaamarraan sossootu waa afurirraa gaafatamu. Tokko keeysaa horii kee eessarraa fiddee eessatti baafte? Eessarraa hojjattee eessatti baafte? Egalee amma halaalii beeki kun. Ka amma ati irraa gaafatamte kuni horuma karaa halaaliin hojjatteeyu beeki. Yoo haraam ta'e adabbuma argatta. Halaaluma iqaab. Man istaghnaa fiihaa, namni horii kana argatee duroomes, futina, ni mokkorama. Qormaata ajaa'ibaa keessa seene. Qormaata diin ka duniyallee. Wa man iftaqara fiihaa hazina, namni dhabees ni gadda, ni yaaddawa. Garayyuttuu ka dhabees ni gadda, waan dhabeef gadda, ka argatees waan argateen rakkata. Hundi isii rakkuma jee. Rakkoon haa bifti wal dhabdu malee wal fakkaattu. Wa min dhaalika aydan qawluhu li aakhara, nama birootin, sa'alahu an haalihi wa haali nnaas, mee akkam jirtan isinii fi ummanni akkam jira, biyyi akkam jirti, haalli keenya maal fakkaata yaa sheekh? Wayhanaa wayhanaa maadhaa fa'alnaa bi anfusinaa, yaa Rabbi rahmata nuu haa godhu, akkana jee beek, Rabbi rahmata nuu haa godhu. Waan nuti lubbuu teenya dalayne. Waanuma nuti lubbuu teenya dalayne. Maal hojjanne lubbuu teenya irratti? Laqad ahzalnaa diinanaa wa sammannaa duniyaanaa. Jalo dhageeffadhu. Diin keenya huqqifneet duniyaa teenya gabbifnee jedhu. Akkasii beeki. Diin huqqatee beeki baabaa kiyya. Gizee garii akkanuma wal sobnaa beeki. Ufuma sobna areera ufi qabuu waan jedhan. Huqqinni isaa guyyaa Rabbiin qaburraa dabalaa deema. Huqqinni dabalaa deema. Wanni ahkaama Islaamaa jedhame, wanni akhlaaqa Islaamaa jedhamu, wanni adaba Islaamaa jedhamu xiqqo malee oduu dur, odu duroo tayaa deemaa jiran. Amma sii galee diin keenya huqqifneet duniyaa teenya gabbifne. Wa akhlaqnaa akhlaaqanaa haala, adaba, naamusa keenya huqqifnee dulloomsinee butuchinee carqeessinee sii galee amma wajaddadnaa furushanaa wa thiyaabanaa huccuu teenyaa fi firaasha keenya bareechine. Huccuun teenya moodeela hordofna wanti namaa tun. Ka humna dhabellee ni kajeela. Ka kajeelu irra badaa beeki. Ka argatee adabame irra ka kajeellan adabame irra hamaa beeki. Addunyaa li arba'ati nafarin. Hadiisa kana ni beektanii hundi keessanuu. Addunyaa li arba'ati nafar. Duniyaan namuma afurii qaba jee beeki. Tokko ka argatee itti jallate. Argatee jallateen akka fedhu godhe. Tokko immoo miskiina qalbii hamtuudha. Ka namticha duniyaadhaan kararraa maqe kanaaf hawwe. Way silaa arganneetuma akkuma abaluu kana bashannannee haga jiran buttuuranii gaafa du'an suntuuranii jedhe. Namtichi kun bimanzilatihi namtichi miskiinni kun miskiinni qalbii dheeraa kun adabbii namtichi horiidhan jallate sun adabamu inni sababaa badina qalbii isaa adabamaa jedhe. Nama meeqa amma kun? Ka argatee horiidhan dogoggoree fi ka qalbii fokkattuudhan namticha kanaa hawwu. Tokko immoo horii argatee akka bareedaa godhe. Miskiina tokko ganda jira isin muslima Rabbiiti. Yaaboo akkuma abaluu har nu kenneetuma wama Rabbii tana dalaynee guyyuma tokko gammannee je. Fahuwa biniyyatihi namtichi miskiinni kun niyyuma isaa tanaani abbaa qabeenya isaa karaa Rabbi kenne sani dhaqqabe fa ajruhumaa sawaa. Mindaan isaan lamanii wal qixa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niyyaan fuudhe kun. Sun maaliin kasaare miskiinni kiyya sun? Maaliin kasaare? Niyyaa fokkattuun kasaare. Kuni hoo? Niyyaa bareedduun milkaawe. Hanga kana niyyatuun dadhabiin waan tun amma oloo naman baaftu, gadoo naman buuftu. Manarraa kaatee masgiida Khadiijaa darsii dhufuu kanaatu irra fagoodha waan kanarra. Ammoo innahu layasiirun alaa man yassara Allaahu alayh. Nama Rabbi laaffiseef laaftuudha. Niyyaa fokkattuun diin si dhoorkitee duniyaa si dhoorkitee aakhiraa si dhoorkite. Niyyaa bareedduun haala si tolchitee duniyaa sii tolchitee aakhiraa ittiin milkooyta. Firaasha haaroyomsinee, mana haaroyomsinee, afata bareechinee, uffata bareechinee, uffata walibaasu taqwaa dhaalika khayr libaasu taqwaan nu harkaa dulloomee uffanni zaahiraa nuu haarayoomee jedhe. Akkana gorsa Hasan. Yattaki'u ahadunaa tokkoon keenya bitarra ciqilfateet wa ya'kulu min maaliin ghayri maalihi horii namaa nyaata. Wanni tokko kan itti hin dhagayamne. Ciqilfatee ciisee horii namaa nyaata. Xa'aamuhu ghasbun nyaanni inni nyaatu bakki irraa oomishame saaminsa. Ni saame akka fedhetti haa ta'u saamee nyaatu jira. Amma sii galee? Wa khidmatuhu sukhratun tajaajilli inni kennulleen faayidaa maleedha, bilaa faayidaa, bu'aa itti hin argatu. Ka laffa'u bu'aa hin argatu. Tokko immoo taa'ee nyaata. Hatee nyaata, saamee nyaata. Akka fedhe godhee gowwoomsee nyaata. Akkasii beeki. Gowwoomsee, hatee, soobee, shawwadee, amma sii galee nyaata. Yad'uu bixulwin mi'aawaa yaama ba'da haamidin eega dhangaggaawaati. Xuuxxoloo marroo godhii fidi jedha. Oggu takka halaa marroo fidi jedha. Oggu takka mixirqoo gorod gorod oggu takka marroo oggu takka mixirqoo mixirqoo miskiin nyaatuma qoonqoo nyaatuma. Hogga kanarraa bahe kaan fida, kana fidi maarroo fidi, mitirqoo fidi, maarroo fidi. Wa bihaarrin ba'da baaridin, eega qabbanaawaatii oow'aa fida. Kun ni oow'ee qabbanaawaa fidi, kun ni qabbanaawee oow'aa fidi. Kun hizaabarra oow'ee ka jiddu galaa fidi. Ee miskiina wallahi, amma sii galaa? Maal sharafaa jira? Kana godha. Wa biraxbin, asheeta barbaada. Eega goggogaati, goggogaa fidi, asheeta fidi. Kun ni cime, kun ni jabaata. Hattaa idhaa akhazatuhul kidha, hoggaa waan kana hunda garatti gad dabarsee khufteene. Khufteenuu ni beeytaa? Horii ganna hogga citaa roobni dura roobe dheedee garaa nammana gahu maal jedhaniin? Bokokaa mi bar sun. Khufteenuu jedhaniin. Afaan Oromoo yoo ka beeytu taate. Bokoyni gizee hunda ni dhufa. Gizee hunda ni argama. Ka citaan gannaa fidu san Khufteena jedhanii ni khuftone namtichi kun. Waa hundatti darbee soomanuma galgalaa kana godhi ati. Kana fidi kana fidi darbee booda saahibni kiyya tokko galgala hiraata nyaannee salaanna baadiyyatti hoggaa nuti salaata azaana nyaanni tarraawee as ta'a. Nyaatni amma asi warri magaalaa ofiin sossobu kun hin jiru, yeruma takka nyaanna. Saahibni kiyya kun haay godhe. Nuti hunduu akkasumaa beek. Laakiin inni xiqqoo gabaaballee ni dadhabate. Akkattiin salaate jee akkanatti. Harka asirra kaa'uu dadhabe. Amma sii galee, amma bar isinilleen taataniituma jirtanii beek. Kiyya kun ni himeefi malee isinis amma guyyaa 11 dabre kana taataniituma jirtu. Akkattiin salaate jee harkuma asirra kaa'uu dadhabe jee. Amma kuni jaarsi kun hoggaa akkana garaa guutu kufteen tajasha'a ni deeqqifata, taa'ee deeqqifata. Minal bashami, bokonni itti guddatee taa'ee deeqqifata. Summa qaala yaa ghulaam, aboo ijoolle, mucaa, haati haamuudan yahdimu xa'aam, waan nyaata kana namarraa dalaysiisu fidi. Egaa waan nyaata dalaysiisu miskiin amma kookaa jettan, baabbilee jedhan, maarroo jedhan, ambawahaa jedhan, mixirqoo jedhan, lakkaawi ati isintu beeka. Masii galee kana fidi jedha. Yaa ahmaq, yaa gowwaa, wallaahi lan tahdima illaa diinak, wanni ati daakuu jirtu diin keetii bar jedhe. Wanni ati daakaa jirtu, wanni ati daaraa godhaa jirtu amantii teeti. Eyna jaaruka almuhtaaj? Hasanul Basrii akkanaa beeki. Mee gaafa dila kana ati hoggu takka mi'aawaa, hoggu takka dhangaggaawaa, hoggu takka oow'aa, hoggu takka qabbanaawaa, hoggu takka halaawaa, hoggu takka, amma si galee, Dila kana bakka ati akkanatti dirqii gootee waan daakhu, waan namarraa dalaysiisu irra dhuydu, eyna jaaruka almuhtaaj, eessa jira oollan kan kee haajamaan ka waanuma mar'imaan isaa qofa, macaree isaa qofa walitti qabuuf barbaadu san eessatti dhiifte jedhe. Ni beeyta ree, akka oollaa jiru numa beeynaa bar. Beekaatuma afaan haxaawwanne malee numa beeynaa bar. Eessa jira mee sun? Eyna yatiimu qawmika aljaa'i, eessa yataaman gosa teetii ta amma beelarra jirtu, hoggaa ati akkana nyaatan rakkattu, tokko garaa guutee rakkata, tokko garaan qullaa ta'ee rakkata. Akkasii beeki, duniyaan akkanumaa beeki. Tokko nyaanni itti guddatee rakkata, tokko nyaata dhabee rakkata. Masii galee, tokko beelawee dhukkubsata, tokko immoo quufaa dhukkubsa. Zabana kana gadaa kana quufni duniyarraa dhukkubni ittiin cimaan dhukkuba quufaatii bar. Ee miskiina. Ni beektaa akka akkas ta'e? Dhukkuba quufaati. Ha quufarraa dhufu. Masii galee, mee jee eyna miskiinuka alladhii, mee miskiinni alladhii yanzuru ilayk, ijaan si laalu hogga ati nyaattu eessa dhiifte san? Dila kana bakka akkana gootu waan sii ga'u irratti yoo gabaabate, eyna wassaaka bihillaah, mee wanni Rabbiin sii dhaame hoo? Leeytaka ta'lamu, silaa beeytee siifin hawwa, annaka adadun, ati bar lakkooysaa yaa ilma namaa, ati lakkooysumaa bar. Lakkooysa. Wa annahu kullamaa ghaabat anka shamsu yawmin, aduun guyyaa tokkoo hoggaa sirratti seente, naqasa shay'un min adadika, lakkooysa keetirraa waa ir'atanii beekhi. Yaa ibna Aadam innamaa anta ayyaam, akkana je'e Hasanul Basriin kun, ati guyyuma lakkaawamu kana waan biroo of hin sehin. Guyyaan deemu kun umrii teetirraa waa fuudhaa deema. Lakkooysa Ramadaanaa kana ka irraa fuudhaa deemnu garteemii? Lakkooysi hisaaba irra hamaadha, lakkooysa irraa fuudhaa deeman. Waan keeysirraa ir'isaa deemtu, ir'isaa deemtu. Shuuf amma Ramadaanni akka nu godhaa jiru. Ati lakkooysaa je. Wa madaa ba'duka ma'ahu, guyyaan kun yoo deeme gariin kee deemee jira. Lakkooysi kee irrataa deema, irrataa deema, irrataa deema. Wanni irrataa deemu guyyaa tokko ni dhumti duuba. Wa fi laylatil jum'a, halkan jum'aa baatii Rajabaa, sanata 110, amata gartee hijiraa 110, labba al-Hasanul Basriyyu nidaa'a rabbihi, Hasanul Basriin yaamina Rabbii isaa jalaa owwaate. Nidaa'a Rabbii isaa jalaa owwaate. Falammaa asbaha annaasu, namni hoggaa bariisifatan, wa shaa'a fiihim na'yuhu, duuti Hasan al-Basrii labsamte. Akkanumaa beeki duniyaan. Naafi atii amma as teenyu kana guyyaa tokko abalu du'ee jechi yaamu koon nama tokkolleen hanqatu beeki. Umar bin Khaxxaab akkana jedhe, yaquuluuna maata fulaan, maata fulaan, maata fulaan. Abalu du'e, abalu du'e, abalu du'e numa jedhanii. Guyyaan Umar bin Khaxxaab du'e jedhanis dhufuuf taa'a jedhe. Masii galee hin dagatinaa abaabaa kiyya, of hin dagatinaa abbaa. Of hin dagatinaa. Irtajjat al-Basra, biyyi Basraa ni sossoote. Magaalaan ni dachiin magaalaan ni sossoote yoo jedhan ni mala. Limowtihi, du'a isaatiif. Faghussila, dhiqanii, kafananii, wasulliya alayhi, irras salaatan, ba'da salaata jum'aati, fil jaami'i alladhii qadaa fii rihaabihi, masgiida inni xaaharaa isaa keessatti yooauu raaree isaa keessatti umrii isaa guutuu barsiisaa ture achitti fixe, caaliman wa mucalliman, barataa achitti baratee achitti barsiise, wa daaciyan ilallaahi, gama Rabbii yaame achi keessatti. Summa tabi'a annaasu jamii'an, magaalaan guutuun janaazaa isaa baate. Falam tuqam salaatul asri fi dhaalika alyawmi fi jaami'il Basra, guyyaa san jaami'a masgida jaami'a Basraa keessatti salaanni asrii jam'aan hin salaatamne jedhe. Ilmoon takka biyyatti hin hafne awwaalcha bahe. Masii galee? Li'annahu lam yabqa fiihi ahadun yuqiimu salaata. Nam tokko waan gandatti hin hafiniif guyyaa san salaanni masgida sanitti jam'aan hin salaatamne. Laa ya'lamu nnaasu, takkaa namni seenatti hin beekan, anna salaata cuxxilat fi jaami'il Basra, eega munzu ibtanaahu lmuslimuuna illaa fi dhaalika alyawm, eega muslimtoonni masgida san jaare takkaa salaanni jam'aa masgida sanii dhabamtee hin beeytu, guyyaa Hasanul Basriin du'e malee, asrii, salaata asrii. Namni hundi qabrii jira. Yawma intiqaalil Hasanil Basri ilaa jiwaari Rabbihi rahimahullaah, Aalima gaara duniyaa namni irratti waaru hin jiru, Nabiin keenyahuu ni deeme sallallahu aleyhi wasallam, dubbiin Hasanul Basrii akkana fakkaatti.